Shemar Kafuni, Kabajam Tutafi, what to Toromia Media Network, Kenagan Kenya Kabajafi, Jalalaba Kajertan, Tisanaga, Hudak and Dawa Chajertan, as a studio Kenya Seattle Rack and Sinif Derbu, Kopi Fayakinya Haratinga, Ima Lagarabuya Turkiti, Rifin Samatad Absifachum, Fiokinamo, Hair Transplant, Elkan Absifachufia Kasmusimo, Matadore Wambrorati, Doctor Ahana Gojinin, Bia Turkiti, Ogumak and Rati, and Tajaji Najran, Okinamo, Hawasa Kenya, Tajaji Lakankin Najran, Yojinin, Kamaria. Isin kesume sutinga kana sini wajinin turu ani hasia Muhammadi gama ogesa teknikatin mahadi junedi tun wajinin tur agar umasaganta kini atika akan wajin tur tani sina fira kesuma kiyi har akan tatan doktor tahanago biya turkiti oguma hair transplant rati hawasa kini apta jaja lakan kini najar tani gama oe menin ihatani hawasa kini aku bano kini faya mama tatani nu argamu kesani kuda singgalati fata bagana kanu tana narukun sini jada. Anadufu baganagan Aiden team OMN Seattle heddu galatoma carra kana nakennu kesanitis guddise sin galatofadda galatoma gudda galatomiyas doctor meka doctor kayon kenya harain ni guddan ka yero hamma kana ti fedin rifinsa dabsifachu dafi akasmas mo ilkani fi kanin broad afi kuta dunya garagara raga gara turkiti imalun heddu dabala jiraga yero hamma kana ti hawas ni kenya le dunya garagara rajiratan ille gara sanati imalun heddu baratama dufira kan moji wal qabate gantis mid afi faida sa akasmas mo hawasa kenya odefanno haqafi qabatama akamin argachu kadandani kana bale simo hubannu din makanarratti hawasa kenya kennu afsaganta qopesini daga mega kan mojini walqabati doctor akmu wali galatti rifensa dabsifachu hoggu jennu kin mo hair transplant kanunu jennu kun maljechu da me doctor gafi buura gafatani gafi namon hedun oso hin gafatin akmu wan be khadis tibir devrani Rifeensa dhaabsifatu yookaan immoo hair transplantationii dalagsiifatu jedhanii biruma dabraniidha. Nu konseptii isaatirraa yoo kaane afaan medikaalaatiin transplantation jechuun iddoo tokkorraa yookaan qaama tokkorraa fuudhanii qaama biraatitti bakka biraatitti place godhuu yookaan immoo kaahuu yookaan dhaabuu jechuudha. Yoo rifeensaaf dhufne ammoo rifeensi namaa sababa adda addaatiin namarraa lukkaa'uun ni mala yookaan immoo haphatuun ni mala. So rifeensa namoota akkasii carraan akkasii isaan mudateef rifeensuma isaanii qaamuma isaanii irraa fuunee qaama isaan barbaadan irratti iddoo isaan barbaadan irratti deebisanii dhaabuu jechuudha. Eessarraa fuudhamaa? Eessatti dhaabatamaa? Nama akkamittu dhaabsisiifataa kan jedhu kanniin ammoo diteelii gaafii keessanii keessatti irra deebinee ilaaluu ni dandeenya. Ammaa fi akka hiikaatitti rifeensa dhaabsisiifatu jechuun qaamumas mataa kennaa kana irraa iddoo filatamootu jira. Iddoo rifeensi irraa buqqisamuu malu yoo buqqisame ammoo dafeetiin hin deebi'uu maluutu jira. Iddoo sanneen irraa fuunee iddoo dhukkubsataa yookaan peeshantiin itti dhiyaabsifatu barbaadu sanitti dhaabsisuufi jechuudha. Bakka tokkorraa fuudhanii bakka tokkotti dhaabu jechuudha gabaabumatti. Ya doktor, mee jalqabuma isaa rifeensa kana gaa dhaabsifachuudhaa fi yoo rifeensi namarraa dhumedha yookiin bakka barbaachisaa ta'e akkuma isin jettanii iddoo garaa garaa irraa ta'uu danda'a, kan akka moolaawuufaa ta'uu danda'a yookiin immoo rifeensi bakka tokkorraa dhumuu ta'uu danda'a. Haphachuun rifeensaa yookiin immoo moolaawuun sun yookiin immoo rifeensi sun buqqa'uun sun maalirraa kan ka'edha jalqabuma? Kunillee gaaffii gaggabaabsinee yoo deebisuu barbaanne akkam seetanii rifeensi namaa kan haphatu yookaan immoo kan moola'u sababa adda addaati. Tokkoffaa sanyiidhaan ta'uu ni mala. Sanyiidhaan illee namoonni kan moola'antu jira. Moluun illee gosa gosa qaba beektanii? Gosa gosa qaba. Gosa sanniin illee yeroo birraa irratti deebinee haasofna. Sababa genetiksiin ta'ee dhala sanyiitiin ta'ee yookaan immoo environmental factoriin ta'ee environmental factorii yoo jennu haalli nu rifeensa keenya itti kunuunsinu mishaa ta'uu dhabuu ni mala. Saamunaan nu ittiin dhiqannu, shaampuun nu ittiin dhiqannu, qilleensi nu keessa jiraannu faaktariin adda addaa kunneeni sababa sammuun rifeensi keenya akka haphatu yookaan immoo akka moola'u sababa ta'uu ni danda'a.
kana bakka biraarraa rifeensa bakka biraarraa fuudhamee gara bakka miidhame sanaatti akka geeffamee dhaabamudha kan isin dubbattan. Eessarraati fuudhameetudha gara sanatti kan inni deemsifamu kamtu irra filatamaadha? Rifeensa bakka biraatti fuudhanii gara sanatti geessuu noo maali? Yookiin immoo gama biraatiin immoo gaaffii daawwattoonni keenya har'a otoo isiniin gara gaaffii kanaatti dhufiin dura fuula peejii keenya irratti maxxansineen gaaffii gaafatamnee turre daawwattoonni keenya illee kan isaan jedhan gaaffii kana irratti gaaffii qabu. Mee akkuma walii galaatti rifeensa sana buqqisanii fidanii bakka biraatti dhaabuun sun gama biraatiin immoo rifeensa nama kan biraa akka dooneeshinii kan garaagaraatiin kan godhame kan nama biraa fidanii bakka sanatti dhaabuun hin danda'ama? Gaaffii keessan kadhumaa irraa yookaan qaama yookaan soolid orgaan jenna waan akka kunoo tiruu tahaa, kalee tahaa, qaama keenya adda addaa kanneen soolid orgaan tiraanspilaanteeshiniin bakka biraan rarlee fuudhaniitiin dhaabuun ni danda'ama. Garuu akka seera Turkiitiitti, seerri biyya kanaa rifeensa nama biraa odoo ka danda'amuutiyyuu rifeensa kiyya yookaan rifeensa nama biraa fuudhanii nama biraati kaahuu hin ayyamu san jala murree beekuu qabna. Rifeensi ka tiraanspilaantii tahu abbamarraa iddoodhaan fifilatamaa nu irraa fudhannu. Fakkeenyaaf duuba keenya kana hospitaal eeriyaa fi teempooraal eeriyaa jennaan afaan meedikaalaatiin rifeensa keenya iddoon kunniin yeroo hedduu istamseedii hedduu qaba. Iddoo rifeensi fuudhamu sun gireeftii jedhama. Gireeftii hedduu namaa kennuu danda'u. Kanaaf lammata ammoo kennuu qofaa miti erga fudhannee boodallee dafaniitiin ufaarawumsanii dafaniitiin biqilu. Kanaaf iddoolee bebbeekamoo keessaa isa yoo jennu akkuma jenne rifeensa keenya yookaan sammuu keenya gara duubaa kana ta'uu ni danda'a. Namoota areeda gahaa qaban areeda irraa ta'uu ni danda'a. Iddoolee biraallee iddoo geenitaal orgaan irraa iddoo adda addaa irraallee fudhatamuu ni danda'a. Haa ta'u ammoo wanti as filannuuf sababni lammata naannoo isinii hime hospitaalii fi teempooraal eeriyaa kan jedhamu kan irraa fudhatu wanni barbaannuuf anestesiyaan lookaal anestesiyaatu namaa kennama akka san nama hin dhukkubne jechuudha. Lookaal anestesiyaa iddoo kanneenitti yoo namaa kennan pishantiin baay'ee dhukkubni itti hin dhagahamu. Iddoo biraa yoo ta'e dhugamatti nama dhukkuba. Imajin naannoo bobaa jala tahuu geenitaal eeriyaa tokko kunin akka malee nama dhukkuba. Naannoo sanii fi anestesiyaa lookaal anestesiyaa kennuu ni ulfaata. Hin ulfaatu dhukkubsataan obsee hin danda'u. Iddoo kanneen garuu akkuma isiniin jedhe iddoo nu suitable iddoo nu namaa mijaa sababa adda addaatiin. Lammata ammoo yoo anestesiyaa illee kennanii fi namni dandamatu obsuu hin danda'a. Akkasumas maaksimam gireeft illee kan irraa fudhatamu naannoo kana qofa. Naannoo biraatirraa yoo hin fuuna jenne maaksimam gireeftii yookaan immoo heer foolikiyulii achii baatu sanniin jechuu baay'inaan fudhatu hin dandeenyu. Kanaaf iddoon duraa kanuma. Lammata ammoo namoota rifeensi isaanii akka malee mora'a yookaan immoo irraa haphate hanga iddoodhaan biraa irraa fuunu marsaa lama goonee marsaa duraatiin hanga fuudhamuu danda'u ni fuuna. Marsaa lammataa irratti illee irra deebineetiin achumaan fuuna. Maaliif koonfortii peeshantiif illee wanni kun kan esteetikii waan bareedumaaf dalagamu malee waan lubbuu namaa baraaruuf yookaan immoo meedikaal ta'eetiin yeroo mataa kan nama sana miidhuun hin barbaachisu. Yeroo lammataa irratti illee yeroo lama kennineef siyaansii jennaan siyaansii lammataa irratti illee yoo peeshantiin ka tole ka jedhu taate yoo deebuun ka tolu taate achumarraa deebinee fuuna. Iddoodhaan isinii ibsa kuuwwan jechuun akka dabalataa yookaan alternative peeshantii fi pirezantii godhuu yookaan dhiheessuudhaaf malee yoo guddate areeda fayyadamu. Nama akka yaa areedni isaa baay'ee ta'e irraa fuunetiin fayyadamuu hin dandeenye yeroo duraatiin illee. Galatooma. Mee dooktar amma hogguu rifeensa kana duubarraa fuutanii gara fuulduraatti dabarsitan kanatti namni tokko tokko uumamumaan rifeensi isaa gara duubaatti siqaadha. Tokko tokko immoo yerooma keessa kan inni irraa dhumu. Namoota uumamaan foolikilii kana hin qabne foolikilii jettaniitu iddoo foolikiliin jiru jettaniitu fuuldura sanatti deebisanii fidanii dhaabuudhaaf kan foolikilii hin qabne dur
yookiin immoo rifeensi sun bakka sanaatiin dhumme yookiin uumamumaan kan hin qabne magarsuu hin danda'amu. Kanneen foolikilii qabaatanii rifeensi isaanii bifa garaagaraatiin moolaa'uu hin danda'a, dhumuu hin danda'a, rakkoo garaagaraatiin dhumuu hin danda'a. Sababa kanaan kanneen miidhamanidhaa fi wanti kun kan ta'u immoo nama kamiif iyyuu kan fuulduraa dhumeef akkasumatti uumamaan kan fuuldurri isaa dhumaa yookiin immoo gidduun isaa dhumaatiifis ni ta'a kun. Akkam seetani namoota rifeensa dhaabsifatuu barbaadan ka keessattuu kiliinika keenya dhufaniitiin rifeensa isaanii analaayiz godhuu hin dandeenye dursineetuma suuraa rifeensa keessanii yookaan immoo suuraa mataa keessanii viiwu yookaan immoo kallattii adda addaatiin kaasaatiin nu ergaa jennaan. Fakkeenyaaf iddoon irraa fudhannu kun nuuf akka malee barbaachisa. Back view kana sirritti kaasaatiin nu ergaa jennaan suuraman. Suuraman footoo hin kaasanii isa kuma jiruun kaasanii nu erganii gara mallaa jennu yookaan immoo lateral view gara harka bitaatii fi gara harka mirgaatiin illee kaasanii nu ergu. Sadaffaa ammoo gubbarra illee kaasaniitiin nu ergu. Kanneen maaliif fayyadamna yoo jenne iddoon iddoon duubaa kun namni kun gireeftii meeqa kennuu danda'a kan jedhu istimeeshiniif nu tola. Tokko lammaffaa rifeensa iddoon kun rifeensa kennuu ni danda'a moo hin danda'u isallee istimeet goona. Sadaffaa ammoo namoonni kun iddoo gubbaa kana yoo kaafnu maaliif fayyadamna seetaan rifeensi asii fuunee itti dhaabuu hin kun. Sammuun isaa yoo guddaa ta'e yeroo tokkoffaatti immoo yeroo lamatti isin raawwatamaa kan jedhu illee istimeeti goona. Soo namni tokko oduu asiin dhufin dura suuraa nu erga. Suuraa nu fakkeenya ni erginaa fi fakkeenya erginee booda haala kanaan suuraa keessan kaasatiin naa ergaa hin jedhaani. Rifeensi isaanii guddisee xiqqeessee hanga hundee isaa analaayizii godhaa hin ta'aa fi hin ta'u akkasitti hima. Kuni baay'ee barbaachisa. Maaliif seetaa? Namoonni fakkeenyaaf biyya kana biyya Turkii keessa amma rifeensa dhaabuun akka biizinasa guddaa waan ta'eef rifeensa dhaabatuu hin dandeenye sii dhaabna jedhanii nama yoo fidanii argina. Nuhuun qunnameetiin hin jira. Rifeensa akkamiiti kan dhaabamuu hin dandeenye amma kan dhaabbachuu hin dandeenye kan dhaabamuu hin dandeenye fidanii naa jettanii rifeensi dhaabbachuu hin danda'u amma hubannoo uummata keenyaaf kennaa herraga. Namni kamiyyuu rifeensuma waan hin qabneef qofa imaluu danda'a gara keessanitti. Sagantaama kana qopheessuun keenya hubannoo uummata keenyaaf hawaasa keenyaaf kennuufidha. Akka waa'ee kanarratti mee dhaabsifachuu kan hin dandeenye kan hin danda'amne wanti jedhamu kun maal jechuu keessan maal jechuu barbaadaniitu kan akkamiiti? Suuraan adda addaa hin jira. Beektanii hayyama dhukkubsataa kennaa gaafanneetiin silaa oduu isin ergine silaa gaarii akka kamtuu hin danda'amne kamtuu hin danda'ama kan jedhu ijaan laalaniif irra murteessitu irraa namaa tola. Haa ta'u ammoo akka hubannoo namni argatuuf jecha mallaa yookaan immoo rifeensi bakka kana sirriitti jiraatu qaba. Dursa duuba kanarra rifeensi sirriitti jiraatu qaba. Rifeensa jiru sanillee irra deeminee laallaqumaaf. So namni tokko kiraayiteeriyaan dura amma laala rifeensi amma isin naa ergitan kuni duuba isaa osoo naa ergitanii ilaalee isin himuu hin danda'a. So rifeensa akkasiitidha jechaadha dooktar. Amma namni akka kanaa qabu kuni nama akkama suuraa kanarratti argaa jirru kun namni qabu. Guutummaa guutuutti hin qabu waa jennu argaa jirru kun. Kanaafuu namni akkasii kun dhufee isin biratti hojjechiifachuu hin danda'a. Amma suuraa amma naa ergitan natti mul'istan kanarratti hundeen isaa gari gadaanu gari duubaa kuni namni iddoo kanarraa wanta akka hin qabne rifeensa dhaabsifatu ni kan qabu. Fakkeenyaaf qixa gurra lamaanii irraa laayinii tokko achi yoo baastaniitiin hin jettan namoonni sanii gadirraa wanta akka hin qabne rifeensa dhaabsifatu ni kan qabu. Kana jechuun maal jechuu barbaadeetu seentaa? Rifeensi wanta akka hin dhaabatu jechuu odoo hin ta'in inuma dhaabata. Lakkoofsi isaa dhaabatuu sun baay'ee xiqqaa. Sanirra dhiisu mooyya waan akkasii dhaabuu irra akkas jechuu barbaadetti. Kanaafuu namoonni fedhii kanaa qaban yookiin gara keessanitti imaluudhaaf deemanii
jalqaba suura isaanii isinii erguu qabu jechaadha. Rifeensi mataa Sirri. hin taa'amoo hin Yes, ta'u, definitely. Definitely. hin barbaachisamoo hin barbaachisu, kun anaaf naa ta'amoo hin ta'u kan jedhu isiniin kommunikeeti godhanii eeggii xumuranii dhufuu qabu malee wama dhaabsifachuu qofa qabaniif qofa fedhiima waan qabaniif qofa dhufuu hin qabanii jechaadha. Definitely. Sirri. Mee gama biraatiin gaa dooktar sila yookiin areedarraa yookiin bakka biraarraa fuunee bakka buusuu hin dandeenya kan jedhu kaaftanii turtanii yaada kanarratti. Mee namoota akka kanatti rifeensa tasuma hin qabne mataa isaaniirraa gara areedarraa yoo qabaatan bakka biraarraa yoo qabaatan fiddanii gara sanarratti gochuun hin danda'ama. Gaafii bareeda gaafatan ammallee maal seetani iddoo biraa irraa ka'eetiin rifeensi dhaabatu kompilimentarii malee jechuun guutuudhaafi malee bakka kun rifeensa bakka awwala irra dura irraa fudhanne sanirra yaalleetiin waan nu hanqateef haa nu guutuuf jecha iddoodhaan isin hime lama sadii jedhee tarreessisaniin irraa fudhanna malee durumaayyuu areeda irraa fudhanneetiin achi guunna jechuu miti. Areedaa fi harma jalaas ta'ee genitaan urgaan ta'ee kunniin akka dabalataatiitti malee maaliif baay'inni rifeensaa yookaan heer foolikilii naannoo san jiru limited muraasa. So sunniin adda isaanii isaan qofa fuunee rifeensatti osoo hin dhaabna jennee hin ga'u. Kanaaf iddoodhaan sunniin dabalata malee iddoo dursa yookaan immoo beezik ta'anii miti rifeensa irraa fudhatuudhaaf. Doonar eeriyaa meen doonar eeriyaa miti sunniin. Mee dooktar sila gaa akka isin jettanitti yoo rifeensa duubarraan baay'ee hin qabu ta'e alla mafaatti akka inni deebi'ee wanta sana guuttatu rikamandi goonaa jettani. Sila akka waliigalaatti turtiin isin bira turamu dhufamee jechaadha. Dhaabbii rifeensa kanaatiif yeroo barbaachisu al tokkoon immoo al lama moo al sadiitti raawwata? Well, kana xiqqoo duubatti deebi'eetiin haa jalqabu rifeensa nama tokko dhaabatuu hin danda'a jenneetiin yoo murteessine namni kun gosni rifeensa isaa tiraanspilaanteeshiniidhaa fi kaandideetidha jenneetiin erga murteessine booda namni sun peeshantiin sun hin dhufa. Erga dhufeetiin jedhe waliigala guyyaa sadii qofa nu barbaachisa. Guyyaa duraa prosiijarii kana eegaluudhaaf teestii tokko tokkotu godhama. Teestiin kunniin waan adda addaatiif nu gargaara. Fakkeenyaaf duhii warra hojjetuufillee isaafis opereeshinii ruumii keenyaafis fayyaa naannoo saniitiif jecha dhibee daddarba adda addaa irraa cheek goona. Lammaffaa ammoo namoonni tokko tokko rakkina dhiiguu yookaan biliidiing disoordar yookaan koaguleeshin disoordar qabaatuu ni mala. Namoota akkana jechuun maal jechuun nama kana haa xiqqaatullee haa maayinar sarjarii illee ta'uu prosiijariin kun opereeshiniidha. Opereeshinii kana namoonni biliidiing disoordar qabu yookaan immoo koaguloopaatii nama qabu addaan baafatuuf jecha dhiiga isaa fuuneetiin hin laalla. Namni kun alaarjii qabaatu dhabuu isaa koaguleeshin pirobilemii yookaan immoo hanqina rakkina itituu dhiigaa kan wal fakkaate qabaatu dhabuu isaa. Dhibee daddarbaa tokko tokko qabaatu dhabuu isaa erga mirkaneeffannee booda prosiijara kenna eegallaa. Prosiijariin keenya sa'aatii 6 sa'aa 8 baay'ina rifeensaatii fi gosa rifeensaa. Fakkeenyaaf gosa rifeensaa yoo jennu yoo rifeensa akka kiyyaa kana akka ta'u taate yookaan immoo rifeensa Afrikaa yoo ta'u taate yeroo dheeraa fudhata. Maaliif akka takkaan guuruun salphaa miti. Akka nama xeefii keessaa huuba yookaan immoo huura guuruu jechuudha. So nama rifeensa haphii ta'e sa'aatiin 6. Sa'aan 5 gahaadha. Walumaa gala sa'aa 6 8 jennee fudhanna. Prosiijara keenya hin eegalla. Isallee diteeliin isinitti hima. Akka hubannumaaf nama ta'u. Nam tokko tokkotu waanuma asirraa fuudhanii asitti kaahan seetiin waan salphaa seetiin hin dhufa. Of course prosiijariin opereeshinii maayinar illee ta'u peeshantiif sirriitti ibsamuu fi qaba. Oduu asiin dhufiin diteelii isaa beekuu qaba. Namoonni hedduun erga dhumeetiin rifeensi ebalurraa bareedee argan qofa anillee akkasii bareechifadhaa jedhanii dhufan malee maaltu maal ta'aa waan jedhu hin beekan. Kanaaf isallee keessa bahuu nu barbaachisa. Peeshantii akkuma isiniin jedhe erga qopheessinee booddee waa hundaa erga shuur taanee booda prosiijarii keenya hin eegalla akkami eegalla akka jedhuufi
local anesthesia kenninaa fi anesthesia baay'ee salphaadha. Kanaaf akkasumas hin dhukkubsine maalii fi marfee Mee lama. doktar, specifically dhibee amma bleeding disorder kan qaban rakkoo akka ta'edha kan isin himtani. Fakkeenyaaf namoota akka dhukkuba immunocompromise kan qaban, kansarii kan qaban, HIV ta'uu danda'a, wantoota kana kan qaban, dhibee hypertension isaa ta'uu, diyaabeetikii isaa ta'uu, wama fedhe haa ta'uu as keessatti specifically kanaaf qualified kan hin taane namoota akkamiiti? Yookiin immoo gama biraatiin immoo namoonni bakka sanarratti argamanii rifeensa kana dhaabsifachuu danda'anoo namoota dhibee kamirraa bilisa ta'anidha? Hedduu galatoom. Dhugamatti gaafiin kun hanga yoona gaafilee gaafatame keessaa kan anuyyuu hin yaadanne kan ammoo gaafatamuu qabu gaafii guddaa kaaftanii baay'ee galatooma. Kanaaf nu amma heer tiraanspilaanteeshinii yoo dalainu biyya kanatti hospitaala keessatti dalainu. Kiliniikiitu jira biyya kana. Iddoo kiliniikaa ka rifeensa dhaabuu qofa waan biraa ka hin beeyneetu jira. Amma sunniin peeshantiin tokko dhibee isaa beekuu dhabuu ni mala. Beekeetu ammoo yoo prosiijarii sanirra jiru rakkina adda addaa isa qunnamuu ni mala. So iddoon rifeensi itti dhaabatu sun yoo kiliinika akka ta'u taate, kiliinika jechuun biyya kana akkam seetan damee fayyaa hunda ka wal biraa hin qabne jechuudha. Ka doktora intarnistii, sarjinii, ka biraa kanneen ka of keessaa hin qabne jechuudha. Amma biizinasaaf jedhanii kiliinikaatti rifeensa dhaabuu eegalanii namoonni iddoon kiliinika jedhanii ittiin deemu sun akka filannoo kiyyaatti sirrii miti. Maaliifi namoonni tokko tokko dhibee isaanii ni beeku, tokko tokko immoo hin beekan. Ka beekaniyyuu namni tokko diyaabeetik yookaan immoo hayipertensiiv ta'eetu jechuudha. Sababa adda addaatiin yeroo prosiijarii sanii rakkinni uumamuu ni mala. Yoo rakkinni uumame bakka doktoroonni biraa yookaan immoo damee fayyaa hundi hin jirretti prosiijariin kun yoo dalagameetiin jedhe dafanii intarviin godhuu hin dandeettanii 12 bilbilaniitiin gara ambulaansii yaamatan. Akkas ta'uu qabu. Akka yaada kiyyaatti namni rifeensa dhaabsisiifatu barbaadu hospitaala keessatti odoo dhaabsisiifatee bareeda. Hospitaala keessa yoo ta'e namni tokko yoo dhibee dhiibbaa ol ka'iinsa dhiibbaa dhiigaa qabaatee kama reguleetii ta'ee qorichuma fayyadamaa jiruyyuu akka carraa ta'ee sababa sanitti yookaan akka malee ol ka'e yookaan immoo akka malee ka gadi bu'u yookaan ta'u taate hospitaala keessa jirraa, cinaa jirraa intarviin goona rakkoon qabu. So kiliinikaa fi hospitaala filatuun kanaaf ni barbaachisa tokkoffaa. Gaafii keessanii yoo deebine ammoo namoonni dhibee daddarbaallee yoo qabaatan fakkeenyaaf namni HIV qabu, namni hepatitisii gosa B's ta'ee C's qabu rakkoon qabu goosifatuu ni danda'a. Wanti nu beekuu barbaannee fi fayyaa meeshaan itti fayyadamnu sunniin adda adda. Nama peeshantii dhibee daddarbaa qabu tokkoo fi hin qabneef meeshaan itti fayyadamnu garagara. Meeshaan hedduun use and throw yeroo takka qofaa fayyadamna. Garuu maashinni takka lamaatu yeroo maraa itti fayyadamna. So namoota akkasii yoo kan qunnaman taate of eeggannoo keenya maximize godhuuf fayyaa keennaafis ta'ee fayyaa peeshantii, fayyaa operation roomii keenya, warri keennaatiif jecha of eeggannoo keenya maximize goona. Of eeggannoo maafi malee namni dhibee daddarbaa akka HIV qabu, hepatitis B's ta'ee hepatitis C's qabu, dhibee biraas ka dhiigaan daddarbaa ta'an ka qabu rakkoo hin qabu. Kan nuyi barbaanne maali? Dhibeedhaan hafuuraan daddarban akka COVID kanneen ta'e ka biraas ta'e jechuudha. Dhibee hafuuraan daddarban kanneen hin fudhatamu. Durumaayyuu kanneen nuyi kiitii yoo dalainu hin dalaina nama COVID isaa argi irratti mirkaneessineetiin hin jenne yookaan immoo dhibee hafuura hin daddarban tuberkuloosii yoo qabaate illee namoonni biyya kana yoo jiraatu taate nuyi wanni keenya foormaata keenya irraa hin argina. Namoota akkasii fudhatu hin dandeenyu. Saniin ala namoonni bilidiin gidisa oddaa qaban fakkeenya tokko isin kaasuu danda'a. Peeshantii wayiitu Ameerikaa irraa dhufa. Peeshantiin kuni nama umriin isaallee achi deemeedha dubartii. Ilkaanuma dhaabatuu dhufte malee fayyaa ishii waan takkaan isiin beekuu hin jiru. Samboodha yoo ilkaan dhaabuuf yoo jalqabaniitiin hin jedhanu dhiigni dhaabatuu dide. Dhiigni dhaabatuu didee jennaan dafaniitiin yoo laalaniitiin hin jedhanuyyuu namni kun farzan investigeetii yoo gonnu kaansarii kalee qabdi. Kaansarii qabaatu ishii hin beektu nuqee baluu didde.
Ameerikaatti argamin akkamitti asirra argitan? Ani waggaa guutuu umrii kiyya guutuu nagaan jiraataa fi kaansarii wiituu hin qabu odumaa jettee akkasumatti obboleessi wajjin jira, ilmi isii wajjin jira, ilma isii amansiisu odumaa jennu odumaa jennu ICU seente. Haga ICU seente ripoortii isii gara Ameerikaa ergite dhibeen isii ripoortii ilaalanii waa hunda ilaalanii akkas ta'uu harga mirkaneessaniitiin hin deebi'anii bishaantiin asitti duute biyya kanatti duute. So nama bilidingi disordarii qabu dafne gara hospitaalaa geessina yoo inni ofitti hin beekne jechuudha. Yoo inni ofitti hin beekne nama bilidingi disordarii qabna kuma isin hin jenne duraayyuu nuhuyyuu ruul awutu goona namni kuni rakkina akkasii qabu hin qabu garuu kayeroo sanitti ruul awutu godhuu hin dandeenyetu jira dhibeen tokko tokko. Sanniin yoo akka tasaa kan qunnamu taate hospitaalii nu bira jira hospitaalumatti geessina achiin yaala isaa itti fufa jechuudha. Kun bilidingi disordarii. Ka biraa dhibeedhaan kiroonik diziizis waan akka kun diyaabeetik ta'uu mala, hayipertenshin ta'uu mala, dhibee kaardiyoovaaskulaar diziizis yookaan immoo onnee fi hiddoota onnee irraa ka'an kanneen wal qabateetu jira. Kunniin peeshantii yoo duraatu dhukkuun qoricha ka fayyadamaatiin hin jiraatu yoo taate nuhuyyuu fiizikaal egzaamii kennatti namni kun isteebil ornaati jenneetti ni addaan ba'ama. Erga kaardiyoovaaskulaar jennee, hayipertenshin jennee, COPD yookaan immoo dhibee sumbaa wal qabate jennee. Dhiboota gurguddaa. Ana miti warri Yaa dhibee akkanaa nama qabuufi duruma yaalli isaa yookaan qorichi inni fudhatu suni isteebilaayiz godhemu hin goone kan jennu beezik teestii hin goona. Beezik teestii erga goone booda fiizikaal egzaamii jechuun kunniin erga rakkina hin qabaanne fudhatu hin dandeenye rakkoon hin jiru. Kanaafuu akkanaan jechaa jirtan kanatti namni tokko dhufee tajaajila kana tajaajilamuudhaa fi fedhii kanaa hoo qabaatee dursa iskiriin godhamuu qabachaadha wanta hundumaatii fi fayyaan isaa maalirraa akka jiru taasifamuu qaba. Kanaaf immoo yoo hospitaalatti ta'edha kun kan ilaalamu waan akka kiliinikaa wanti garaagaraa immoo ni jira. Kanaafuu namoonni jalqaba dhufanii isin biratti tajaajila kana argachuu fedhanii heer tiraansplaanteeshinii kana kan godhachuu barbaadan kuni jalqaba dhufanii cheekaappii godhamuu qabu jechaadha. Dhukkuboota kan biraa qabaachuu danda'u, dhukkuba dabalataa, komorbiditii qabaachuu danda'u, bilidingi disoordar. Namoonni kuni kompilikeeshinii guddaa keessa seenuu danda'u waan ta'eef jalqaba cheekaappii guutuu godhachuu qabu. Kanaaf immoo dooktara yookiin immoo mana yaalaa ispeesifikalii kan beekaman hospitaalattidha kan wayyu. Kiliinikiin illee jira feekii kan ta'anii xiyyeeffannoon isaanii rifeensa sana dhaabuu kan ta'e irratti qofa garuu fayyaa kee fayyaa akkamii qaba namichi kuni kwaalifaayidiidha wanta kanaaf kan jedhu kan inni ilaallee jiru jettaniittu. Kaname akkamittiin adda baafachuu danda'u namoonni dhufanii isin biratti fayyadaman hawaasa kan akkamitti adda baafata hospitaalatti yookiin immoo bakki kun infoormeeshiniin kun dhugaadha odeeffannoon kun dhugaa miti inni kun sirriidha inni kun sirrii miti kan jedhu akkamittiin argatanii odeeffannoo kana isin bira dhufuu danda'u isiniin quunnamuu danda'u. Baay'ee gaariidha. Nuhi yeroo hedduu peeshantoota keenna haa akkanatti rekoomandeeshinii kenninuuf malee hedduun isaa ani fayyaa qabaa isiniin jedhu. Ani waanta akka rakkina hin qabu, ana rifeensa qofa dhaabatu dhufe malee kanneen hin qabu isiniin jedhu. Kanaaf fedhii peeshantii baay'ee murteessaadha. Namoonni yoo isinii hayyamanii isiniin jedhan qofa yaala biraallee yaalamuu yookaan immoo yaaluu dandeettan malee yaaluu hin dandeettani. Kanaaf fedhiin peeshantii murteessaadha. Yoo gaafannee isiniin jennu dhibee qabda, dhibee daddarbaa beekama akkaatti beektu jira. Qorichi amma fayyadamaatiin hin jirtu jira. Yeroo ammaa kana mallattooleen adda addaa akkasitti dhagahamu jira. Kanneen hin gaafanna. Yoo kanneen hunda isaatiyyuu ani rakkoo hin qabu kan jedhu taate foormii guuchisiifne tiniin yoo peeshantiin kan tole jedhu taate daayireektilii dhiiga fuune kan inni nutti himin kan nuuf immoo baay'ee barbaachisaa ta'e sanni ilaaluuf jechuudha. Sana ilaallee tiniin gara pirosiijarii fudhanne. Yoo immoo ani waan akkanaa qabaa waan akkanaa qabaa kan jedhu taate yoo yaala akka barbaadu taate adda nuhuyyuu fuul cheekaa pakkeejii qabna. Pakkeejiin waliigala nama barbaaduu fi yeroo hedduu naan Ameerikaa irraa dhufu pakkeejii kana ni fayyadama. Maaliif fayyadama seetanii yeroo tokkotti guyyaa tokko keessatti waa hunda ilaalama. Irra naa ka'ee agada kana damee hundaa jechuu onnee jettammoo kalee jettammoo tiruu jettammoo dhiiga laaboraatooriis ta'ee egzaamii hunda cheekaappiin biyya kana guyyaa mataa kadhu. Beellama wayiitu hin barbaachisu. Ka ijallee, ka gurrallee, ka mormallee, immeejingii adda addaallee, ka altiraasaawun ta'uu, siitii ta'uu, MR ta'uu guyyaa mataa kadhu. Yoo guddate guyyaa lama itti fudhata. Namoonni hedduun silaa dhufne jedhanii tiniini akka naannoo cheekaappiin ni raawwatu. Haa ta'u ammoo cheekaappiin isaan raawwata yeroo hedduu erga heer tiraansplaanteeshinii geessatanii waa hunda xumuratanii
dolaara keessatti hafte akka achiin deemu jedhanii xumuratu malee awwaala namni waa'ee meedikaalaa yaadu baay'ee muraasa. Estetikii qofa yaadu hedduu. Warri ilkaanillee ilkaanuma bareechifatu. Warri rifeensaallee akkas oduu akka kiyyaati. Yoo ka'uuf hin beekne taate yookaan ammoo yoo dhibee wahii qabaatu yoo ofitti ka beekanii dhibeen isaan yaalidhaan Kanaafuu fudhata. doktar, amma wanti ani hubachaa jiru yoo jiraate yoo dargaggoore na sirreessitu, wama namichi sun isiniin jedhe, fakkeenyaaf bliding disorderii qabdaa, rakkoo onnee qabdaa, diyaabeetikii qabdaa jettanii magaafattanii cheek gootumoo, yoo namichi sun ee isiniin jedhes, lakki isiniin jedhes jalqaba garuu pri cheekii gootu isin ofii keessaniiti sun disorderiin sun akka hin kompilikeeshiniin sun akka hin uumamneef isinii screen gootan yookiin immoo ofii keessaniiti wanti isin cheek gootan jira. Nuyi bleeding disorder kana maal cheekii nuti goonuuni yaa'u dhiiga hin fudhanna dhiiga fudhanneetiin fakkeenya pilaatileet vaaliyuun isaa dubira haga 150 rakkoon qabu. Pilaatileet jechuun seelii dhiigaa kaalkilootingii keessatti roolii qabu dhiiga jechuu keessatti rakkoo akkasii. Isa amma akka salphatti nuufi hanga tokko estimeeshinii nuu kenna inni nuuf gahaadha. Saniin booda further investigation akka kunu prothrombin taa'in warra kilootingii fi indikeetara ta'an kan biraa ilaaluu nu barbaachisu yoo peeshantiin rakkina hin qabu kan jedhu taate yoo inni rakkina qaba jedhe malee yoo inni rakkina kan hin qabu jedhu taate nuhi teessidhaan xixiqqoolee tanniiniin teestii godhanna. Teestii hin godhannaa yoo achirratti rakkoo hin qabaanne taate prosijara keenyaaf rakkoo hin qabu jechuudha. Prosijara keenyaaf rakkoo hin qabu jechuudha. Foormiidhaan isa guuchisiifnu sanirratti. Rakkina onne kiroonik diziizni qabamu hin qabu foormii keessa hin jira. Kana hunda yoo inni kan hin qabu jiru taate jalatti hin mallatteessisiisna saniin booda gara prosiijarii fudhanna nuyi. Malee hunda isaatu iskiriin godhuu fi yeroo gabaabaa kana keessatti namatti hin tolu. Kanaafuu kan fudhatu peeshantii masanadha jechaadha. Waan ofii isaatii qabu rakkoo ofii isaatii qabu dhugaasaa himuu qaba. Kompilikeeshinii sanarraati bilisa ta'uudhaaf jechaadha. Akkas himuu qaba. Tokkoffaa himuu qaba. Lammaffaa teestii nu dhiiga keessatti ilaallu sunillee teestii nu dhiiga keessatti fudhannu sunillee hedduu karaa nutti agarsiisa beeku. Haa peeshantiin himatu iyyuu baatu nuyi wanna barbaannutu jira. Peeshantii saniifis yaanne warra hojjetuufis seeralli jira. Hojiin kun beekanii yoo hospitaala keessa ta'e akka kilinikaa sanii miti etiksii biyya kanaatu jira. Seera hospitaalli guddaan sun ittiin buluutu jira. Peeshantiin tokko biyya alaatti dhufee fi miti asitti yoo wanni hin taane irra gahu taate. Seera international patientiitiin waan gaafatu qaba. Wanna isarra ga'e hundaa'u karaa ittiin barbaaddatu jechuudha. Hospitaalli sun waan akkasiin buluu fi hospitaala keessa yoo ta'e kan jedhu seera kana hunda hordofeetiin yoo haara akka ta'e gaaffii gaafatuu danda'a. Hayyee doktar, mee namoota akkamiitti irra caalatti isin biratti kan fayyadamamu? Eejiin yookiin immoo saalli wanti isin murteessitan jira namoota akkasii qofatu ta'uu danda'a. Eejii kana haga akkasii yookiin immoo saala akkasii kan jettan jira? Baay'ee gaarii. Rifeensa dhaabbatu ilaalchisee, rifeensi dhaabbatuun kaa estetikii akkuma isin hin jenne sarviisiin nuyi biyya kanatti kenninu meedikaalallee estetikiillee. Estetikii jechuun bareeduma jechuu kiyya. Kuni bareeduma keessa seenaa. Bareedumaaf gaa namni hedduun ka cinqabnu loojikaaliyyuu waggaa 18 ol erga dabree booda akkasumas ammoo adad umriin achi deemu rifeensi illee ufumaanuu haphataatiin hin deema namoonni akkasii immoo sirrii cinqafaa deemu iyyuu mulumaayyuu. So hanga yoona ani namni peeshantiin nu biratti tahe eejiin isaa gadi aana 18 guddaan ammoo 62 hanga yoonaan kanneen arge reenjii kanneen gidduu keessa gaa namni baay'ee. Kasanii oliitiif kasanii gadii hoo hin ta'u ka jedhuufi yoo 18 gadi jenne by the way saala lachurraa jira beekaa. Harki caalu ka dhiiraa qofti haa sababamuu malee dubartiin illee dhaabataatuma jiru inuma dhaabataaf. Ka dubartii garuu garaagarummaan maali yoo jenne akka dhiiraa sani halaalatti operation roomii isaanii akkas gooneeti miti hanga tokkollee ta'uu. Maal jedhama afaan oromootiin ka dubartii hanga tokko baay'ee sikireetidha. Iddoon isaaniillee gidduu daangaatu jira warra dubartii jechuudha. Yeroo danda'ametti immoo yeroo isaanii adda goonaa warra dubartii jechuudha. Kanaaf gabaabumatti saala lameeniifuu godhama. Saala lameeniifuu jechuudha. Umrii ammoo 18 gadi yoo ta'e
ofii murteeffatu waan hin dandeenyeef seerri biyya kanaa abbaa yookaan haati yookaan immoo lamaanuu dhufanii mallatteessuu qabu. Yoo kuni ta'uu baate ammoo namni bakka bu'ummaa abbaa haadhaa seeraan qabu waraqaa seeraa san nuuf dhiyeessitini haa ta'uu jedheetini murteessuu fi qaba. So umriin 18 gadillee sissuu hin dandeenya, sanii olillee sissuu hin dandeenya. Kana yoo jennu rifeensi isaa deebisanii dhaabuudhaaf ni taamuu hin ta'u kan jedhu dagatuu hin qabnu. Nam gari umriin isaa 60 ol tahee, 70 ol tahee iddoon isin irraa fuutan kun ajaa'iba sirritti qaba. Rifeensa sirritti qaba. Soo rakkoon hin jiru. Namoonni tokko tokko immoo umriin isaanii 16 tahee, 17 tahee rifeensi guutuu guutuu miti kan irraa bade kallachuma kanatu bakka isaan hin barbaanne bakka isaan barbaadanitti guutuu miti. Isaan ilma guuttatu malee akka nama kaawwanii baallingii kun meel taayip yookaan fiimeel taayip jedhamutu jira. Akkasii oluu hin tahini eddooma kun kallachaa kana waan hanquu ta'eef yookaan waan qullaa ta'eef isuma guuttatu malee warri umriin xiqqaa yeroo hedduu rifeensa guutuu dhaabatu. Bee fuulduraarraan kan hanqate qofa guuchifachuu dhufu kan jettan irratti rifeensi kun ispeesifikalii bakka folikiliin jiru qofa irratti taasistu moo inni fuulduraarraan yeroo kamiyyuu yoo dhumaate uumamumaan kan hin jirretu jira dhalootumaan kan hin jirre fuuldurri kun kan guutuu hin taane jira kan maasii jalqabu jira tokko tokko kan fuulduraarraa sirriitti jalqabu jira kan fuulduraarraa uumamaan hin qabne sana taasisuu fi dhaabuuf hin dandeessu. Baay'ee gaarii amma. Rifeensa kallacha kanarraa jalqabneetiin yoo dhaabnu laayiniitu jira. Namni tokko yoo nyaara isaa akkana ol kaaseetiin jedhe iddoo masiliin fuulaa fuulli keenya kun masilii hedduu irraa kan ijaarameedha. Iddoo masiliin fuulaa itti dhaabatutu jira laayiniin. Laayiniin masiliin fuulaa itti dhaabatu kanarraa jalqabee nu rifeensa yookaan immoo mataa jenneetiin fudhanna. Iddoo sanniin irratti sheeppii peeshantiin barbaadu. Dhaabuu fi dandeenya. Barbaadu asiin gadi sissee akka barbaadetti jechuun suuraa kaasneetiin itti mul'ifneet kana barbaaddamoo akkana si haguunu jenneetiin durumaayyuu suuraa rifeensi isaa bakkitti yoo dhaabateetiin jedhe irraa bareeduun madu kan jenneen yaadne akka ogeessatetti isa wajjin sheer goone kanammoo kana si haa ta'u jennaan. Yoo inni rifeensa kiyya ka'an barbaadu mataan kiyya fuulli kiyya kun waan akkanaa ta'ee fi Rifeensi kiyya hanga asii dhaabbatuu qaba. Hanga asii dhaabbatuu qaba. Hanga asii dhaabbatuu qaba yoo kan jedhu taate nuyi limitii rifeensi itti dhaabbatu ittiin himna asii ol bakka barbaadde si dhaabuu dandeenya jennaan. So suuraadhaan kaasnee suuraa inni jaallatte saniin jechuun dhaabuu fi hin dandeenye. Limitiin keenya eessa yoo jenne masiliin yookaan immoo cuunchaan fuulaa bakka itti dhaabbatu irraa eegalee achirra dhaabuu hin dandeenya. Asuma bakkummaan irraa fudhannu qofti haa jiraatu. Durallee yoo kan hin qabaanne taate durumaayyuu jechuudha. Yoo kan hin qabaanne taate rifeensa san hanga mezoodarmal yookaan immoo laayirii hanga mezoodarmii gadi urreetiin hin dhaabu rakkoon qabu. Hanga mezoodarmii gadi urre taana rifeensi biqiluun isaan oolu. Mezoodarmii jechuun kiyya rifeensi kunniin rifeensi mataa yookaan gogaan namaa kuni laayirii qaba. Laayirii qaba hanga laayirii sanii gadi seenuu dandeenye taana rakkoon qabu hin biqila. Roobaan barbaachisu waan biqilu. Kan akka nyaaraa kan akka areedaa kan oo dhaabdu moo rifeensuma qofa? Yaa nyaarri illee ani ofii kiyya nyaara ittiin seenu. Egaa nama musliimaati akka amantii keenyatti nyaara dhaabbatuun hin jiru. Namni barbaadu dhaabbatuu hin danda'a. Garuu ani nyaara dhaabu kana keessa hin jiru. Kan akka areedaa oon dhaabbisi? Nyaara fi are abbaan dhaabbatuu barbaade hundaa'in dhaabbata. Dhaabbatu maan jiru sirrii dhaabbata. Bakka amantii abbaayyuu barbaadeetiin jedhe bareedumaaf jechuudha. Akka barbaade dhaabbatuu hin danda'a. Areeda dhaabbatuu hin danda'a. Sheekii barbaade haga fedhi guutee dhaabuu hin danda'a. Rakkoon hin jiru. Hin dhaabbata. Meeqaa dooktar dhaabbii irratti dubbataa turre akka hammaatti? Mee saayid ifeektii isaa irratti haa dubbannu? Eeggii raawwate kun dhaabdan haa jennu rifeensa duubaaf wanti turan maaliyyuu yoo ta'e operaasiyooniidha jettaniitu wanti sun sarjarii godhameetudha gara fuulduraatti kan inni dhufu. Mee saayid ifeektii akkamii qaba? Biqiluuf hammam barbaachisa? Mataa sana deebisanii rifeensa sana deebisanii dhabuun hin mul'ata yeroo baay'ee yookiin immoo argachuudhaaf dhufama, bareeduudhaaf dhufama, guutuudhaaf dhufama. Yeroo itti dhabanoo jira koompilikeeshinii kan biraan ni fidee dhufu hoo maali? Yaa reefi piroosiijarii rifeensa dhaabuu jalqabnetti toopikiin biraan fudhatee nu dabre sana yoo xumurre achiin booda immoo erga guyyaa sadii keessatti rifeensi kan dhaabataniitiin hin xumuramu taate
during procedure fi after procedure yookaan immoo post op post operation jedhaniin maaltu uumuu mala side effect akkamiitu nama irratti uumuu mala ka jedhu dhoo akkasitti deebine gaarii taana fakkaata well beessa dhaabatu guyyaa sadi gaha guyyaa sadi gaha guyyaa dura erga analaayiz goonetti shuur taanee booda rifeensa buqqisuu eegalla wala maashinitti olii qabna isiin buqqisuu eegalla takka takkaan teenee buqqisna in buqqisnaa haga buqqisne san immoo puusas goone achi kaanna iddoon kun doonar jedhama iddoo doonarii kanarra heer foolikiliya hanga baasuu dandeenye hunda isii baasna Madaan kun godaannis ni uumamu jira ogu buqqiftanii buqqee gara fuulduraatti naa dhufu oddoon itti buqqee sun madaanii qabaata yookiin immoo godaannisa inni godhatu jira ni dhiigaa yeroo akkasii jira. Yaa isinii himatan prosiijarii matu yooma fuudhamu rifeensa kenna kun jechuun yoo magnifaayi gootanii mul'iftan qaawwa qaawwatu jira. Nuhi rifeensa qaawuma sanniin keessaa fuudha malee jechuun rifeensa bakkuma sanii fuudha malee naannoo san yeroodhaaf tiraawumataayiz goona malee waan yerooti beektanii wanni yeroo san gadaannisni yookaan iskaarin achitti mul'atu sun waan yerooti malee yeroon boon akkuma duraatitti deebi'a. Rifeensi biqiluu eegalee taanaan ji'a takka booda ji'a lama booda yoo guddate jechuun iskaarii wayiitu achitti hin hafu. So dura rifeensa hin buqqisna. Erga buqqisnee jennee booda piroosas goonetiin hin kaa'inna. Saniin booda isuma iddoo barbaanne iddoo duran maarki goone sanniin irratti jechuun fuundurarraa jalqabnee dhaabuu eegalla. Maaliif fuundurarraa jalqabnee dhaabuu eegalla yoo jenne amma isin achi yoo asna laaltan yoo hangad isinii jedhe malee fuundura fiyya qofa argitan awwaala. Iddoo sirriitti mul'atu estetikiidhaa fi namni tokko modumoo moduu miti rifeensi isaa kun akkamii ka jedhu fuula isaa wajjiin laaltanii fuula isaa kan sheepii fuula isaa yookaan akka kiyya oobaal ta'uu mala dheeraa ta'uu mala bal'aa ta'uu ni mala fuula isaa wajjiin rifeensi iddoo irraa jalqabeetiin jiru kun bareedum isaa yookaan hin dabale yookaan hin hir'isa. Yaa bareedum hoo jedhu akka abbaan laaletti isa hin dhuun daganne jechuudha. So nuhi jalqaba asirraa eegalle. Asirraa eegallee maaksimam direettii hanga dhaabatuu danda'u laayinii keenya kan yoo duraa rimaarkii dimaarkii godhanne san irraa eegallee gara duubaa takka takka itti suuqoo eegalla takka takkaan itti dhaabuu eegalla jechuudha takka takkaan itti dhaabuu eegalla achirraa jalqabnee hanga dhumaatitti hanga iddoodhaan mallattoo keenya san irratti dhaabuu eegalla so kun isaa jaaga saa saddeeti fudhata jenne erga geessineetiin hin jenne booda peeshantii gara manaa ergina kun guyyaa tokkoffaati yoo gara manaa erginu qorsa peeshantiin kun fudhatu. Qorsi kun qorsa akkamiiti yoo jenne tokko madaan kun akka dafeetiin hin fayyu lama akka alaarjiik riyaakshinii developpiin goone qoricha kennamuus jira. Qorichi akka iddoon kun alaarjii developpiin goone akka fayyadu qoricha yoo san kenninaaf nama maqaa isaa barbaade illee ittiin hin dandeenye rakkoo hin qabu. Lammata iddoo madaa'e kun wundiin opinii ta'e kun akka infeektid hin taane antibiyootiks illee hin kenninaaf. Sadaffa xiqqoo dhukkubuun ni mala. Xiqqoo dhukkubbii hojii dhukkubbii guddaa miti dhugamatti dhukkubuun ni mala. Kana wajjin wal qabate doktar gaaffii daawwataan keenya tokko nu gaafate jira wal fakkaata waan ta'eef hedduma tokkotti akka itti naadeemtu jedheeni. Maqaan isaa Bilisaa Nagaash jedhama. Maal jedhee rifeensi isaan dhaaban kuni akkuma rifeensa isa duraa ni guddataa orijinaal ta'eeti salphaatti buqqa'uu hin danda'u. Yeroo baqaqsanii hodhu kana miira dhukkubbii namatti dhagahamu jira. Rifeensa kana isa kaan keessatti kanatti deebiftee ni jira. Mee kana wajjin wal qabatee deebisanii dhabuu saayid ifeektii isaa dubbataa irra gatii ta'ee hogguu sana taasifamu dhukkubbiin namatti dhagahamu qorichi namaa kennamu wajjin ni wal qabatee dhugaa kan inni gaafate. Mee kanuma wajjin wal qabsiisiti daawwataa keenya kanaafis deebii kana nuu kennu. Yaa bilisaan gaafilee gara saddeetii gaafate gaafii nama hundaatu gaafate inni ta'uu beekamaa miti galatoo fi jennaan tokkoffaa rifeensi kama isaati kama isaatu asii fuudhanii asii dhaaban malee kanama biraatii miti kanaafuu rifeensuma dura akkuma duraa kan biqilaa fi rifeensi jechuun rifeensa biqiluu irratti rakkinni tokko irratti hin uumamu. Erga dhaabamee booda immoo buqqa'uu hin danda'amoo akkuma dafee irraa duruu hin malamoo kan jedhullee gaafisa dafaa irratti gaafatee ni jira lammaffaa irratti. Rifeensi erga dhaabatee booda peeshantiif nuyi rekoomandeeshinii kennatu jira.
rimaarki nu kenni nuuf jira akkana godhuu qabda akkana godhuu qabda gorsi nu kenni nuuf jira gorsi kunniin yeroo hedduu maaliif fayyada hanga ji'a lamaatiif jechuun rifeensa namni tokko erga dhaabsisiifatee booda maashiniidhaan kaaduu eegalu yoo xiqqaate ji'a lamaan booda hanga ji'a lamaa kunuunsi isaaf godhamu akkuma jirutti tahee erga geessinee qoricha kennuuf jira shaampoo kennuuf jira ointimenti dibata adda addaatu jira kanneen waan fayyadamu haga ji'a lamaa sirriitti yookaan fayyadamu taate rifeensi kun hin buqqa'u yookaan buqqa'u taate illee of duratti sababa adda addaatiin buqqa'a malee waan amma dhaabateef rakkina yookaan immoo dogongora yeroo dhaabatu sanirraa uumame ka buqqa'u miti. So buqqa'u isaa kana ka prosiijarii wal qabate moo of duratti jechuu isaati. Nu amma lamaanuu haa deebisnuuf. Ka prosiijarii wal qabate akka hin buqqaanee fi akkaataa nuti qorsa nu kennineef san itti fayyadamiinsa qorsa nu kennineef san yoo kasirri hordofu taate rifeensi kun irraa hin buqqa'u. Garuu of duratti waggoota waggoota 10-15 booda ni buqqa'amoo hin buqqa'u kan jedhuuf abbaan fedhee iyyuu waan fedhe haa jedhu sun sababa adda addaa irratti hundaa buqqa'u ni mala. Namni gaa amma waggaa 10 ture, waggaa 15 ture, waggaa 20 ture, oola umrii guutuu gaarantii qaba isiniin jedhu ni mala. Kun warra maarkeetingiitu isiniin jedhama. Garuu seeliin namaa moofuutu jira. Adada umriin namaa achi deemuun seeliin waan kana biqilchullee akkasuma dulloomuutu jira. So waan dulloomee tiniin yeroo dhufe sana ammoo inni haaraawumsa jechuun hin danda'amu. Of duratti akkuma rifeensa kaan uumamaa jechuun buqqa'uun yookaan harca'uun isaa hin oolu. Garuu waan prosiijarii wal qabate irratti yoo akka isin hin jenne akka hordoftan taate hin harca'u yookaan hin buqqa'u jenna. Gaaffii lammaffaan kana sadaffaan miira dhukkubbii jedhe. Miirri dhukkubbii dura maal kennanii fi anestesiyaa kennanii fi baay'ee dhukkubu. Dhukkubbiin guddaan iskeelii yoo kenne 10 irraa meeqa yoo jenne 10 irraa yookaan 5 yookaan 6 akkasumallee waan tokko dagatuu hin qabne. Miirri dhukkubbii kun namaa nama irratti garagala. Nam tokko tokko marfee xiqqootu akka malee sirriitti dhukkubsa. Nam tokko tokko odoo harkuu iyyuu murame salphaatti itti kan hin beeksifnetu jira. Akka walii galaatitti yoo haasofne ammoo dhukkubbiin kun in average 10 irraa 5 10 irraa 6 jennee kaa'uu hin dandeenya. Kuni yeroo anestesiyaati. San booda erga hojjetamee booda dhukkubbii baay'ee hin qaba. Yoo dhukkubbii qabaate illee nu peenkillerii kennineef ittiin jirra yeroo san fudhata. Yeroo hedduu namni nuun fudhatu iyyuu. Sodaaf gaafa awwalaa sana dhukkubiin naa jedhee ittiin fudhata malee nama na dhukkubee ittiin jira qoricha haa fudhadhu jedhu nama baay'ee muraasa. So miira dhukkubbiitiin ilaalchisee ittiin kana rifeensi eessaa fuudhee ittiin dhaabama kan jedhullee deebisnee ittiin jirra. Dooktar. Boqonnaa gamiisa barbaachisa namni tokko rifeensa kana egga tolfatee booddee dhaabbatee fi booddee boqonnaan isa barbaachisu yookiin wanti inni taasisu barbaachisu isin bira turti hammamii turuu qaba? Torban tokko turamoo torban lama turamoo biyya sana keessaa hin bahiin keessattuu pileen yaabbachuudhaaf konkolaataa yaabbachuudhaaf wanti nama sodaachisu kana wajiniin kompilikeeshiniin uumamuu danda'u jiraa yookiin hijaabii uffachuu hin deebisanii dubartoota yoo ta'e hijaabii uffachuu danda'u koofiyyaa kaawwachuu danda'u warra dhiiraa yoo ta'e kun eeyyamamaa sana booddee hagam barbaachisa? Maaltu barbaachisa? Asii haa hedduu galatoon gaafiin ati gaafatte gaafii ogeessa fayyaa gaafatu gaafiin hedduun gaafii gaarii kaafte. Nuhi nama waan akkanaa barbaaduu fi waan adda addaa gorsina. Fakkeenyaaf wuundiin kun akka dafeetiin isin fayyu rifeensi illee akka dafeetiin isin margu wantoota adda addaa kan isaan fayyadamuu hin qabnetu jira. Sanneen gorsa kenninaaf fakkeenyaaf namni tokko osoo hin dhaabatiin guyyoota muraasaan dura yookaan ammoo erga dhaabateen booda guyyaa hanga 10 in average isinii kaa'atiin hin jira kun limitii hin qabu quunnamtii saalaa akka hin raawwannee jenna. Dhugaatii adda addaa alkooliis taanaan jechuudha akka hin fayyadamnee jenna. Bunaallee haa xiqqeessuu jenna. Kunniin amma yoo kanneen fayyadame hin ta'uu odoo hin ta'in prosiijarii kanaa fi isaaf madaan kunniin dafee isaa fayyuu fi isaaf faasiliteet godhaa, isaaf salphisaa jechuudha. So erga rifeensa kana rifeensa silaa guyyaa 3 jennee nuuf guyyaa 3 gahaadha. Har'a yoo dhaabneet hin jenne boru gidduu oola. Guyyaa 3ffaa hin dhiinaa fi qoricha hin kenninaa fi dibata adda addaa hin kenninaa fi akkana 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 godhiin hin jennaani
ajaje nu kenni nefsan hurra fi hala sani yo fa ittifu kan guya ko ne rakko in kabu ka fe mo yoro warba do amber bade da tu indan da nu guya sa digaha erga guya sa dan tu murate boda barba do namni shopping do fi de goda ta ko ne kan fi sirre fa ta ko ful check up goda ko mal goda de ma rakko in kabu refensa ko fiya ke tin godanne in ko fiya ite goda tu in kabu itimaratu in kabu yo ikatuyu guya guyan hanga gutti fudani kadi katutu jira shampo faye da mujira o 20 faye da mujira yo ma ikatuyu akami ta kadi katunu itim esa to rigamu qaba esa to rigamu hin qabne esa to fomi qofan ikatamu de ikatamu qaba shampo kam to ikatamu qaba parti kam to ikatamu qaba kanni patienti erge ge se bo tanu itimna amma ko liga latiti wontoni akka kuno ko fiya gudadu itimaratu dibata dadda dibatu kan isa kenni ne tin ala kunni hintahu travel go do ndalla rako ni jiru travel yo be dugaru wonni daga to hin kamne movement yebe suka movement yebe suka mali yo jenne adada masili isa heddu dala isa tin demu ita hunni bala no ha peredinoli kenni no male qoricha awala rat kenni no sa ha ken no fi male sammu isa yoka morma isa movementi yo limit ka godu tate qorichi sun effectiveness isa kamale dabala dabala ka yudu fiya alarji ku fafi miti ka kenni no fi yo so chille ka tikke su tate namni kun dafetinin odo hin itain dafetinin fayya kana fi ro edu mal kenni na fi ni ka travel godu tate borati borati tu jira borati murmatin kenni na fi akka gama gama na akka male hin so chura ka fix tahu isa fayyada isa tre mormajala kaate karade ba yode mu yo karade yo karra ko ngam yo kuno asirra hanga saatu ro saasa de saatu dan de mani yero sa dakki sa fayyada mu gona lamata kabira tu jira ka specific amma yo rafan achirra ti male hanga guya sa di gama gama na ka jeda ni jenne gona kaswa tra fo ka bana hanga guya sa di du du ma de chuki karabira ti rafo ni ntam yo sa chu anille immediate movement odo ente suuta so chou qabani kanni patient tini imna akku hoban no ditio isni bakka reference ti bukai sunen dukku godu banci sana katti ya hanga to kin dukku duga wonni hin baratin tokko halkan durasa him nama dukku dukku odo ente hin ifatu da leta ente tani hin kata ente tani hin kata garu wa nan gasmara exaggerate ta hetini duga mana dukku miti duga mana ifatti su miti yero heddu ka namu nama lama nama sadi tani fini wan du fani fi wanna hasan wanna wali tabatan bae wan ta ibn min ya da tu me akum wali galatti fayani normal life isani tri debi u da fama mit kurat be guya afrafati hoji ke hoji tun dande trakon ka guya afrafati akum utumte hoji amma sitti mal go dani worbiya jumat jumat ni dale sifatu gargala jechu guya sambata hin olu guita tawi aye me doctor akuma wali galat gorsa ke sankana egetra wonde kunni abs fami bodde gorsa ke sankana kanin age fanya ma inter sexual intercourse wana dadda kana rabuna yokin mososochi abu wana dadda kana recommend gona akasani god kana hunda namni tun tasisin yo hafi rakko kami turatte mudasu danda rakko ni sakunna ma wudo hintahin rifens isa akadafe biqilufi akasumas ammo dukubbin kuno mata kunnin akka sirti sin dukubne fi da male na hunda mit kana tole je de tinin gorsa gorsi nu kana ka fudata tinin jiru complication it man aga mat egisin tasiftani bodde experience kana sin uma me namni sin itide bi egisin kana na gotani bodde akasin te kana sin injere jira experience kana hawasa kenya hubanno ni sin kenetan jira kana wajini walqabate namni mi dagina barbare dufe mi dagina sayrotti dabu dibe kan brau dabalate rakko cima kan brake se sin wana dadda kana hubanno hawasa kenya kinu barbadan jira kana wajini walqabate ani ha ga yora ufi kiyanan kunnambe garu wan namoni tokotokko yo complain godana da fakenna fi wan amma isinin jede kannin ko fe gallo amma isinin jede kannin di sani namne sa america to debe yo kan kaira to debe ijine itofte ka je dutu yira ijine itofte an ijan sinnan to ne mali ijine itofte ka je dutu yira ruga ma mojini yo he dutte tinin jette qamisi itawu rihesas tahe asi olje chukiya si itawu nihrata
akkana hin godhini akkana hin godhini jettaniin. Namoonni tokko tokko hin goone isiniin jedha garuu isin ogeessa nama dhukkubsataa meeqa arga hin beekne. So eba du'aata akkana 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 gootee miwaate jettani maal godhaa isin jiba dhugaadha akkasii isiniin jedha. So ni darba. Guyyaa lamaan gadi dhoksi. Isin bira dhufuudhaa fi namni karoora qabu guyyaa meeqa karoorfatee dhufuu qaba? Akkamitti isin qunnamuu qaba? Eessa bulaa? Akkamitti simatama? Eessaan isin qunnamuu danda'a? Maaltu isa barbaachisa? Mee tana naa kaayaatiin gaafiree fi sana hin xumura. Bakka kunoo saayid effektii sanitti namoonni ilaalcha adda addaa haasawa adda addaa waan sammuu keessaa qabanii fi san qulqulleessuu fi barbaada. Namoota tokko tokkotu oo erga rifeensa dhaabatanii booda ilma horatuun hin danda'amu waan jedhuutu jira akkamii jedhaniiti niin kaasu. Wanti isaa wal qabu tokko hin jiru. Risarchii feetan dubbisaa, paammeed irrallee dubbisaa wanti kanaa wal qabatu tokko hin jiru. So side effectiin rifeensa dhaabatu yoo minor side effect ta'e malee side effect tokko hin agarre hanga yoo naaf mirkanaa'e jechuudha. Minor side effect isiniin jedhe maalinni namoota tokko tokko iddoo rifeensa dhaabatan irratti hoosisuun ni mala. Itching hoosisuun ni mala. Hoosisuun kunillee yeroo ofi malee qorichi nu kennu nuuf sunniin jechuudha. Itching illee yookaan immoo hoosisaafillee ni fayyada waan ta'eef qoricha akka nu jenneetitti guyyaa walaa kiniini sadii yeroo tokko guyyaa lammataa kiniini lama yeroo tokko guyyaa sadaffaa gaafa dhumaa kiniini sadii kiniini takkatti qofa haala nuyi karoorsineeni haala nuyi itti himne yoo ka hordofu taate dhugamatti minor side effect wanni jedhamu kunni nu hin jiru. So namni akkanumaan kun wal hormaataan wal qabsiiseetiin haasaa malee waan takka hin agarre hin jiru yoo ka jiraatu taate medical research hundaa scientific research hundi namni fedhu dubbisuu hin danda'an akkas hin jiru. Side effect ilaalcheetiin kana ka biraa gaafii reef na gaafattan namoonni akkanaa akkamitti isin wal qunnamuu danda'anii namoonni akkami argattanii akkami isin arganiitiin dhufaniitiin namoota kanneen rifeensa dhaabuu fi dandeettan ilkaan hojjechiisuu fi dandeettan. Yaala adda addaa kan biraallee akkamitti akkana godhuu dandeettan kan jedhuufi dhugamatti ani promotion illee hin dalayne hanga yoona promotion nu dalayne most probably namootuma sirriitti akka odeeffannoo kana nuu kennitan barbaadeen maaliifi hawaasni keenya addunyaa gara Ameerikaa irraa qofa miti addunyaa gara garaa irraa imalaa irraa gara keessanitti yeroo ammaa biyya keenya sentraal godhannee oduu dubbannes gara Itoophiyaatti gara Turkiitti kan imalaa jiran illee sababa kanaatiif illee hedduutu jiru. Kana wajjin wal qabate iskaamaroota baay'eetu jira yeroo ammaa kana jechaadha. Siin taasisaa akkasiin sii godhaa waan adda addaa jedhamanii daldalaa garaa garaatiin deemanii namoonni tajaajila sanatuun argatiin deebi'anii galantu jiru. Odeeffannoo sobaatiin kan deemantu jiru. Namni baay'een gowwomsee birriirraa nyaatutu jira. Wantoota garaa garaa kanatu jira. Mee kanaa fi odeeffannoo dhugaa odeeffannoon kun sirriidha bakka kana dhufuu qabdu akka kanatti qunnamtu yookiin immoo kan qunnamamuu qabu kana hospitaala akkasiitiif dhuftu kan jedhamu sanarratti hubannoo akkasiin nuu kennitan barbaada. Ammallee galata guddaa isinii kennuu barbaada OMN. Dhugamatti akka miidiyaa guddaa fi hangafa qabnu akkasumas immoo akka miidiyaa rakkina hawaasa keenna hubannoo kennuufiif of eeggannoo kennuufiif akka waan hin taane keessa seenaniitiin hin miidhamne gochuuf wantoonni hanga yoona raawwataatiin turtani dhugamatti waan dinqisiifanneetiin bira dabrinuu miti baay'ee galatooma. Akka hawaasaatitti akka nama hawaasaaf dalaguutitti hawaasaaf yaaduutitti yoo isinii kaase Turkiin medikaalaanis tahee estetikiinis tahee dhugaa dubbatuuf doktoroota gurguddootu jira profeesaroota hedduutu jira ummanni kun ummata ciccimoodha ummata hojjetu ummata eksperiensii qabanillee biyya fedhanuu deemanii US illee deemanii North Americas tahee Europeis tahee deemanii waan baratan san fuudhanii biyya ofittiin galu malee biyya isaanii warra hafuu miti hedduun isaanii. So biyya kana yaalli sirnaan jira. Haa ta'u ammoo namoota akkanaa kanneen qunnamuudhaaf ogeeyyii kanneen qunnamuudhaaf unfortunately biroo karoonni adda addaa gidduu seenanii namoota Afrikaa dhufanillee tahee bakka birarraa dhufanillee biroo karoonni adda addaa gidduu seenanii maarkeetitti jijjiiraniitiin rakkinni adda addaa yoo nama qunnamu ni agarra. Yaala dhufanii osoo yaala hin argatin maallaqa bakka hin taanetti fixaniitiin warra deebi'an ni argina. Yaala jedhanii bakka hin taane bakka dhaquu qaban doktora bira dhaquu qaban bira odoo hin gahin doktora
teezii isaanii hin beekne bira dhaqanii horii babichaa kafalanii dhumarra gaafa doktora isaan bira dhaquu qaban bira gahan wanni marti harkaa dhumeera akkataniitiin jedhan yoo arginu nullee ni gadde. So biyya kana dhufuudhaan duratti infoormeeshinii gahaa anaas tahee namoonni biraas ogeeyyonni biyya kana ni jiru ogeeyyonni kenna irraa argatu ni mala. Waan barbaadan medikaal riippoortii yoo medikaala tahe medikaal riippoortii hanga yoonaa jiru yookaan keessa marii hanga yoonaa jiru yoo imeelii kennas tahee lakkoofsa wasaappi kennaati yoo kanu bilbiltan taate gulaalleetiniin waan tahu isin himuu ni dandeenya. Yoo estetikii illee tahe dursa odoo biyya kana hin gahin dura nuqullama. Kana yoo jedhu dhugaa dubbatuu fi biizii ta'uu dhabuun ni mala. Ta'uu ni mala. Yerootti deebii keessan isin deebisuu dhabuun ni mala. Kana haga danda'ametti amma baay'inni namoota wal taanee waliin hojjennu haa baay'ee illee ta'uu baatu. Qunnamuu danda'an namoonni baay'eenis hin daawwatu. Addunyaa guutuutu hin daawwata. Keessattuu hawaasni Oromoo miliyoona 60 olitti hin daawwata sagantaa kana. Namoota kana barbaadanii fi odeeffannoo kennuudhaaf wanti barbaachisu wasaappii isaa ta'u, imeelii isaa ta'u waan adda addaa yoo qabaatanii gama kanaan nuunillee gadhiisuu hin dandeenye waan ta'eef akkamiin argatu? Yaa imeeliin keenya akka ammaatti fayyadamaatiin hin jirru imeeliima tokkocha ammaaf jechuu kiyya imeeliin kiyya DR jedheetti DR xahaa nagoo yookaan THANEGO@gmail jedha. Imeeliin an ammatti fayyadamaatiin hin jiru yookaan immoo akka waliigalaatiitti hiriyoota keenya fayyadamaatiin hin jiru dr.tahanago@gmail kan jedhu kana lakkoofsa waasaappii kiyyaas kan beekamaadha 553-663-4517 jedha. Duuba 0090 dabaluu hin dandeettanii. Harka caalu imeeliin godhuu hin dandeettanii, miseejii nuu kaa'uu hin dandeettanii. Namoonni tokko tokko keessattuu gorsa akka barbaadantu jira. Gorsuma yookaan immoo karama nama itti agarsiisu barbaadantu jira. Kunneen illee dhugamatti yeroo nuu kennaa amma akka malee biizii ta'anii malee dhimma keessan daganneeti miti dhimma nama tokkootu daganne hundaa'u kun harkaa eeggooneeti ni jirra faayiliin isaanii jechuudha. Obsaan yookaan hordoftan yookaan kan yaadachiiftan taate ani gara kiyyaame nama as dhufeetiniin asitti rakkatee arguu irra wanni biyya kana keessatti sammuun dhukkubsatu hin jiru. Maalii fi yaalaaf jedhanii manaa bahanii kan dhukkubsataniitiin hin galattu jira. Yaalaaf jedhanii dhufanii maallaqni hanga jedhamee gaaf duraa gaaf biroo karoonni koottaa rakkoon hin jiru jedhanii maallaqa xiqqeessanii itti himu bishaantiin gaafa as ga'eetiin hin jedhe dhibee waan biraa tahaa. Silaa maallaqa meeqa barbaachisa ture silaa? Maallaqa gadi qabanii bunaa jettanii? Rifeensi jechuudha. Rifeensa yoo dhaabatan hospitaala keessatti in average dollar 1500 akkana hospitaala keessatti jechuu. Sanii gadis sanii olis akkaataa waliigaltee hojjettootaa fi hospitaalaa irratti hundaa'e sanii gadis sanii olis godhuu ni danda'ama. Garuu ideal kan tahe dollar 1500 hanga 2000 warri 2000 jedhus 3000 jedhus sanii olis sanii gadis jedhu haaluma hojiitu garagara. Fakkeenyaaf amma nuyi seentara sadii qabna. Seentara sadan keessaa seentarri tokko VIP jedhaniitiin adda qopheessanii doktoras tahee narsootaas tahee iddoo itti hojjetamus tahee VIP jedhanii qopheessanii dolaara 2000 baasanii reega isaa. Kana jechuun yaalli garaagara tahee ta'e miti. VIP illee dhaabattan, normaal illee dhaabattan, VIP rifeensa isinii dabalanii normaal hospitaalatti yoo ka dhaabattan taate isinirraa hir'isan jechuu miti. Wanta aksesarii kana jechuun nama hoteela 5-star fi star 4 yookaan 3 keessa bulee jechuu garaagarummaan isaa dhima bula jechuu achis bulee achis bulee dhima bula. Kwaalitiima kun aksesariiti malee kan meedikaalaa hedduu garaagarummaa hin qabu. Kanattis dhaabbattan sanittis dhaabbattan tokkoma yoo hospitaala ta'e jechuu. Meedikaaluma qarshiin kun meedikaaluma qofaa ilaallatamoo bakka ciisichaa nyaataa waan maraa konkolaataa kana dabalata? Kunniin waa hunda dabalateetiniin namni tokko rifeensa dhaabatuu dhufe taanaan gaafa eerpoortii irraa fuudhanii hoteelaan gahanii qubachiisanii saniin booda piroosiijariin dalagamee fi hanga gatii hoteelaas tahee gatii tiraansferii jechuun eerpoortii irraa hanga hoteelaa, hoteela irraa hanga hospitaala kanneen hundaa'uu dabalateeti. Wanti hin dabalanne yoo jiraate maal jettan?
tajaajila geejjibaa isintu kenne caadha Of ayirpoortii irraa course, isintu tajaajilli fuudhaa isintu geejjibaa gurgurtaa illee jechuu. walumaani. Tajaajilli geejjibaa walumaani. Tajaajilli keessa hin jirre maalinni hoteela, prosiijara, geejjiba, cireedha. Kunniin keessa jira. Garuu irbaataa fi laaqanni keessa hin jiru. Gaafa hojjetan, gaafa prosiijariin hojjetamu silaa mana achiitii mana hospitaalaa nyaata rakkoon hin jiru. Saniin ala waan xixiqqoolee kanniini malee wanti gurguddaa waan akka geejjibaa, prosiijara, erga hojjetame booda qorichoota namaa kennamu, dibata namaa kennamu kunniin marti gosa paakkeejiitiin walumatti malee garagaratti miti. Ayyee. Mee akka keessan kana doktorri Oromoo achi hojjetu sunuma qofamu nama biraa jira? Oo baay'eetu jira. Doktorri baay'eetu jira. Garigariin yaa'u sababa adda addaatiin nu bira gara keessan achi adeemanii malee asumarraan doktor Nuuruu Salaama nu jedhaani. Floridaa. Okay. So doktoroonni Oromoo amma isin iimeelii nuu kennitanii fi adireesii nuu kennitan kun bakka tokkotti walitti qabamtanii hawaasa keenyaaf tajaajila kennaa jirtu kan rispoondi gootu moo gama keessaniin hospitaala isin hojjettan irraatidha amma isin kan dubbataa jirtan immoo walitti dhufeenya qabdu kanarratti? Well, amma akkam seetanii nuyi damee adda addaati irratti hojjanna. Fakkeenyaaf nuyi egaa warra kun faamilii fiizishaan dalainaa, faamilii keessas jirra. Anaa fi Dr. Nasiruddin Huseen jedhama hiriyaan kiyya maanejimantii irratti nutu jira. Peeshantii kana maal kenninuuf, maal goonu, akka maa goonu kan jennu waliin dalaina. Kuuwwan immoo warroonni nu wajjin dalagan narsiis ta'ee warri biraas ta'ee gargaarsota kenna nuyi bakka heer tiraanspilaanteeshinii fi bakka estetikii ilkaanii kana waliin dalaina. Sanirraa kaafe doktoroonni kuuwwan damee adda addaa irra jiru. Fakkeenyaaf fi yuuroloojistii jira, jeneraal sarjeniitu jira, kaardiyoloojistiitu jira biyya kana. Anesteeziyaa fi intensiiv keer yuunitiitu jira siiniyariin kenna. Akkasuma warra intarneesiitu jira. Kunniin hospitaala garaagaraa irratti damee garaagaraa irratti dalagu malee waan nu dalagaa jirru kana irratti namoota dalagan kan biraa hin yaadadhu. Nu garuu estetikii haarawaa seenne reefu waggaa tokko. Medikaala waggaa torba waggaa saddeeti yoo xiqqaate medikaala jechuun kiyya. Dhibee biraa jechuun dhibee garaachaas ta'ee, sombaas ta'ee, tiruus ta'ee, kalee jijjiiruus ta'ee biyya kanatti kalee tiraanspilaantii godhuun normaaluma turkitti beekanii akka biyya biraa egzaajireet ta'essanii miti. Tiruun tiraanspilaantiin ta'aa biyya kanatti intarveenshinaal raadiyooloojiidhaan dhibeen kaansarii hedduun dhibeen kaansariin warra puur prognoosisii qaban hedduun isaa hanga danda'ametti maaneejii inni ta'aa. Yaalli biyya kana jiru kan niiroo sarjarii biyyarraa. Mee hubannoo guddaa akka nuu ta'uu fi tajaajila kanaan alatti tajaajilli isin laattan kana keessatti maal fa'ee har'aa fi kanuma dhaabbii rifeensaa irratti xiyyeeffannaa sagantaa biraatiin walitti deebina garuu tajaajila akkamii faatu kennama maal fa'a laattu kanuma qofa laattu immoo kan biraa akkuma amma dubbachaa jirtan kana wantoota hundumaa yoo achi keessatti inkluud godhamu maal fa'a ta'e namni biyya kanaa dhufu maal fa'a godhataa jira biyya kana qofatu hin taane addunyaa guutuurraa gara keessanitti kan dhufuuf tajaajila akkamii laattu kan biraa. Nuhi fayyaarra jirra. Akkuma isiniin jedhe fayyaa ilaalchisee namoonni nuun mari'atu barbaaduus ta'ee tajaajila miidhaginaatiif fayyaallee wal argatuu barbaadu quunnamuu ni danda'a. Akka waliigalaatitti namoonni biyya adda addaa irraa dhufan biyya kanatti fayyaa kamirratti fokasii godhu yoo jenne namoonni hedduuni. Cheekaappii sirrii jaallatan. Maalii fi gara mana seenanii haga galgalaatitti ijji ilaalamaa inni mormaa olii hin ilaalanii garaa keessa waa hunda hin ilaalan. Dipaartimentii haga shanii jaha hunda naanna'anii egzaamineeshinii hundaa geessanii laaboraatoorii teestii hundaayyuu godhanii guyyaa tokkotti nu bira osoo taate beellamaafuu nama hin ga'u jedhan. Asitti garuu guyyaa tokkotti yoo guddate guyyaa lamatti kana hundaanii xumuru. Kanaaf cheekaappiin hammeeddutu jaallata biyya kana yoo dhufan. Paakkeejiin cheekaappii illee biyya kana ammaa fi giddugaleessan gara doolaara 500 dhibba afuris jira, 600s jira, abireejiin isinii kaa'atiin hin jira. Garuu cheekaappii yoo jennu kan koontantii isaa baasneetiin hin jira. Akkamiin baasne fakkeenyaaf dubartii fi dhiira jennee addaan baasnee jirra. Dubartii ta'eetu ka waggaa 40 oliitiif ka waggaa 40 gadii jennee addaan baasne. Dhiira illee akkasuma waggaa 40 olii fi waggaa 40 gadii jennee addaan baasne. Maaliif warra waggaa 40 gadiitii fi wantoonni tokko tokko kan isaaniif qofa hayyamuutu jira, kan hin hayyamneetu jira. Fakkeenyaaf amma biyya kanatti mamoogiraafii dubartiin takka umriin isii 40 fi sanii ol yookaan ammoo
family history isi keessatti breast cancer yoo ka jiraatu taate xiqqoo haga 35 gadi buusna malee nama waggaa 40 gadi dubartii waggaa 40 gadi tokkoo fi breast cancer screen godhu yoo barbaannu mammography hin kaasnu. Maal goona detail alfaasaa hundi qofa kaasa. Akkuma san dhiirallee fi nama dhibee urologic case akka prostate tahe waan biraas tahe ka qabu tokko nuhi colonoscopy kan kaasu umriin isaa 40 ol yoo tahe. So garaagar gabaabumatti akkasitti garaagaratti addaan baasneetiin hin jirra. Waggaa 40 ol dhiira, waggaa 40 gadi dubartii. Dhibee adda addaa ka inni wal ka isaa wal qabate yoo ka jiraatu taate qoricha adda addaa yoo fudhatu taate damee san irratti immoo fokkasii addaa kenninaafi fakkeenyaaf amma namni tokko tokko ratiinaan dikoolmale yookaan immoo dhibee ijaa gurguddaa dhufa biyya kana. Haa dhibee ijaatiif dhufuullee nuyi check-up recommend goona. Maalifii namni ijaaf isa dhukkub ijanna dhukkuba jedhee dhufe namni diyaabeetikii kontiroolli hin taane ka qabu meeqatu dhufaa jira. Dhibee nagaa, dhibeen sukkaaraa yoo kontiroolli hin ta'in dhumara retiinopaatii fida. Dhibee ijaa namatti fida. Ija laalamuu dhufeetiin tiruu argitu. Sukkaara argitu. Onnee laalamuu dhufeetiin hypertensionii argitu. Yookaan immoo hypertensionii dhufeetiin dhibee onnee argitu. Namni keenya bakka tokkotti check-upii godheetiin hin beeku hedduun isaa. Check-upiin nama hedduutu jaallata. Yoo as dhufeetiin waan akkanaa yoo itti himneetiin hin jenne hin jiraa jedha nama hedduu check-upii godha. Achirraa wanni biraallee yoo ka jiraatu taate ittuma fufaa tokko kaan. Lammaffaa ilkaan dhaabatuun akka malee famous ta'eetiin hin jira. Biyya kanatti jechuun ilkaan dhaabatu yoo jennu dhugama namni ilkaan hin qabne yookaan immoo rakkin ilkaanii ka qabuutu jira. Ka bareedumaafillee dhaabatuutu jira. Ka bareedumaafis tahee ka fayyaaf dhaabatullee namni dimaandiin isaa akka malee dabalaatiin hin jira biyya kana. Keessattuu bakki namni sirriitti of eeguu qabu biyya kanatti ilkaan dhaabatu irra sirriitti of eeguu qabu. Maaliif ilkaan kuni akka malee bal'aadha industiriin ilkaanii kun. Namni tokko ilkaan hin dhaabadha yoo jedhe ilkaan isaa dhaaban sun gosni inni irraa hojjetame irraa eegalee gosuma sanuyyuu ta'eetiin jechuudha. Kaatagoriin xixiqqooleen inni qabu fayyaa isaa ka of duraa irratti bareeduma qofa otoo hin ta'in jechuudha. Fayyaa isaa ka of duraa irratti dhiibbaa inni qabu yoo namni as jiru namni beeku yoo itti hin himin namni bareedumaaf addeenna qofa laala. Maaliif abiyuus ta'aatiin hin jira ilkaan biyya kana ilkaan hojjetuun. So ilkaan hojjechiifatuuf nama baay'eetu dhufaatiin hin jira. Namni furdina hir'isatuuf dhufuutu jira. Fakkeenyaaf dhukkubsataa dhiyoo kana nuu dhufe tokkootu jira. Namni kun overweight obese akka malee jechuun garuu dhibeen diyaabeetik hin taane. Diyaabeetik ta'uuf isteeppii tokko qofaatu isaaf. Kana jechuun insuliin riizistansii akka malee deeveloppii godheetiin hin jira. Namni kun yoo akkanatti ka dhiifnu taate type 2 diyaabeetik ta'uuf kararra jira jechuudha. So peeshantii kana mala ittiin weetii isaa reduce godhanii insuliin riizistansii kana break godhanii insuliin isaa normaalii hojjetee sukkaara isaa kana reguleet akka godhuufii danda'u qorichaan malee mala godhamuutu jira. Peeshantii kan sliip goone sliip sarjarii jedhanii kana gosa hedduutu jira malli ittiin weetii buzuudhaan san yeroo biraa toopikii kana kaafnee haasofna. Nama san akkas goone kiiloo 120 irraa amma 80 irra jirti dubartiidha. Ammaaf good hordofaatiin hin jirra. So kunniin illee haarawa namni duraawwan akkanaa hin jiraayyuu yookaan immoo yoo jiraatellee dhugaa hin seeku. Akkamitti oopereeshinii godhanii akkana na godhan jedha. Kunniin wanni amma isin himaatiin hin jirru kunni haala peeshantii fayyaa isaa hin miine ka isaahummoo moor irra jijjiirama fiduuf laayif kuwaalitii isaa dabaluuf isinitti himaatiin hin jira malee mala namni ittiin miidhamu yookaan immoo haasawa kun namni tokko tokko oduma ragaa hin qabne haasawaan san haasawuu kennaa miti. Kanaaf weeyitii reduus godhuulleen akkasuma dubartiin ammoo bareedumaaf jecha wanni hojjetamu baay'ee meezootteraappii PR waa hedduutu jira kanneen toopikii yeroo biraa kaasna. Ammaafi. Pilaastik sarjariis dubartootaaf hin gootu jechaadha. Yaa pilaastikiin biyya kanatti beekamaadha garuu toopikii kana oduu bal'inaan kaafnee irra hojjeta. Maaliif pilaastikii kanaafuu namoonni yoo jennu bal'aadha. Toopikiiwwan amma isin kennitan kanarratti yoo iimeelii isinii godhan yookiin yoo isinii bilbilanii hubannoo kana argachuu danda'u jechaadha gama keessaniin. Shuurli shuur argatuu ni danda'u.
wanna tokko tokkotu nama dhiba. Peshantii tokko ana akkana taha jedheetini yoo afaaniin namaa ibsuu fi peshantiin isin fuuldura taa'eetiniin egzaam gootanii waa hunda laaltaniitiniin ati akkana jechuun nama dhiba. Haa ta'u ammoo kiluu kennuuf hanga tokko karaa itti agarsiisuu fi ni taha. So, akkasitti beekuu qaban namni biyya sanittis biyya jirutti fakkeenya peshantii namni isin jedhu kun yuukii irraa nama dhufe achitti rikoomandi godhaniitti ni jiru garuu beellanni gana waggaa tokko booda. Waggaa tokko keessatti wanta hin beekamu. Kanaaf dhiisaniitti ni dhufani. Yoo waan barbaadan waan ta'uu barbaadan san yoo sirri kabee kan taate nuuf salpha. Yoo hin ta'in garuu akkana godhaa akkana godhaa akkana godhaa jechuun bilbilaanii fi imeejii qofaan imeejii isaan namaa ergan san qofaa fi dhugamatti nama dhiba akkana godhaa jechuun. So yoo keessa marii qabaate namni kun wanna isa dhukkubu waan barbaade ispeesifikaalii odoo nu ibseetiniin jedhe hojiillee nu salphisa. Egaa sagantaa keenyatti aanu keessatti keessattuu kan ilkaanii irratti yeroo keenya baay'ee nu jalaa deeme waan ta'eef kan ilkaanii irratti sagantaatti aanuun kan ilkaanii hubannoo hawaasa keenyaaf kan kenninu dooktar ilkaan qabanneen dhihaannaa neekistii maalii fi har'a daawwattoota keenyatti himnee turree kan dhaabbii rifeensaa fi kan ilkaanii jenne yeroo nuun geenye sababa kanaan garuu karaa keessaatiin adireesa hamma nuu kennitaniin gama sanaan infoormeeshinii odeeffannoo akka isaan argatan taasisuu hin dandeenya asirra keenyeetu jechaadha. Meeqaa dooktar gama biraatiin gara biyya keessaniitti hogguu dhufamu gaa namoota biyya keenyaa giddugala hogguu godhannu doolaara miti kan isaan fidanii dhufanii qarshii Itoophiyaatti dhagaa kan isaan qabanii akkamiin isinii kaffalu? Afaanoo akkamiin walii galtu? Namni biyya keenyaa afaan Oromoo haasa'a yookiin afaan Amaariffaa yookiin tajaajila garaagaraa afaan garaagaraatiin dhagaa turjumaana qabdu? Namni afaan isin hiiku turaanis leetara qabdu moo akkamiin isin qunnama imeelii isinii godhuyyuu haa ta'uu bakka sanarratti argamuudhaaf wanti isin gargaartan kana wajjin wal qabate birri qarshiillee gara horii biyya sanaatti jijjiiruudhaaf yookiin gara doolaaraatti jijjiiruudhaaf waan adda addaatiif rakkoon isaan qunnamu ni jiraata. Gaafii bareedaa ammallee gaafii gaafattanii keessattuu bakka tarjumaana yookaan tiraansileetar yookaan warri Turkii afaan biraan beekan afaan Turkiitiin ala namni Ingiliffa beeku nama muraasa. Ogeessummaan fayyaatu ni hubata malee ni beeka malee akka nu afaan keenyaan akkana haasofnee walii ibsinu kana rakkina keessan bal'isee isin ibsuu hin danda'u. Kanaaf tiraansileetar dirqama. Akkam seetan nuhi tiraansileetara rakkina hin qabnu. Tiraansileetara keessattuu keezii akka malee impoortaanti ta'e taanaani keezii gaaf duraa san ofii waliin seenuu barbaada'ani maaliif peeshantii kan haarawa. Waan inni hanga yoonaa qabu hin beeynu. Waan inni himatuu fi himannetu jira. Waan investigeetii goone arginutu jira. Egzaamineeshinii guyyaa duraa san yeroo hedduu waliin seena. Yookaan anaatu seena, yookaan Dooktor Nasiruddiintu seena, yookaan Dooktora biraatu seena. So maaliif baay'ee barbaachisaadha? Peeshantiin kun yeroo awwaalaatiif yoo damee keenya ta'e silaa rakkoon qabu yoo damee biraa ta'e Dooktora sanii yeroo awwaalaatiif wal barata. Yeroo awwaalaatiif waan qabu kana hunda itti himateetiniin Dooktorri keezii ka biyya fide sanillee asii hundaayyuu kompiitar siistama isaati irratti niwukilasii isaati irratti reef galmeeffata. Kanaaf barbaachisaadha guyyaan awwaalaa tiraansileetar dirqama tiraansileetar rakkina hin qabnu. Kanarratti wanti guddaan beekamuu qabu peeshantiin biyyarraa yookaan immoo bakkuma akka irraayyuu yoo dhufu dipaartimentii kam deemuu akka qabu hedduun isaanii hin beekan. Fakkeenyaaf namni tokko odoo kaansarii dhiigaa qabu deemeetiniin damee biraa yookaan immoo hospitaala boon maaroo tiraansplaanteeshinii hin qabne dhaqa. Yookaan ammoo biyya kana gaafa hospitaala keessa yoo seentanii jettanii hanga ofii yaalan san yaalanii gara biraa isin ergu malee nu waan akkanaa hin qabnu jedhanii awwaluma irraa isin ergan. Kanaaf doktora seleekti godhuun damee isaa sanii fi dooktorri achi jiru sun gahuumsa akkamii, hospitaalli achi jiru sun gahuumsa akkamii akka qabu sirriitti beekuu barbaachisa. Kun baay'ee barbaachisaadha. Fakkeenyaaf embolaayizeeshin nama dhibee liver CR qabu tokko, liver kaansarii nama dhibee kaansarii nama qabu tokko raadiyoo embolaayizeeshinii fayyadaman haa jennu. Teekniikii yaalaa keessaa tokko kuni raadiyoo embolaayizeeshinii raadiyoolojistii marti hin dalagu. Keemikaalli sunniin baay'ee qaaliidha. Hospitaalli sun affoordiyyuu godhuu hin danda'u. So
Patientin liver si kanseri qabu kun yookaa odoo sarjarii hin ta'in mala amma isin hin jedhe kana yaalamuutu jira. Hospitaalli odoo sarjarii hin godhin mala amma isin hin jedhe kanaan dhibee kana yaaluu danda'u yoo hin ta'in hospitaalli suni sarjarii godha. Sarjarii yoo godhan tiruu sarjarii godhan kompilikeeshiniin addaa developpii godhuu ni danda'a. Orgaanii sunuu feel ta'uu ni mala. Oopereeshiniidhaan kompilikeeshinii hedduu isin quunnamu mala. Garuu yoo hospitaala embolaayizeeshinii raadiyoo embolaayizeeshinii qabu kana yoo dhayitaniitiin hin jettan odoo sarjarii isin hin godhin odoo kunoo saayid ifeektii amma isin hin himesanniin hundi odoo isin hin quunnamin namni kun proosiijariin dalagameefitiin hin fayya. So hospitaala seleekti godhuun akkasumas doktora sanillee seleekti godhuun isteeppii awwaalaa ta'uu qaba. Namni callisee as dhufuu miti. Callisee hospitaala ebaluu jedhee miti. Dhugamatti hospitaala san keessatti doktoroota akkamiitu jira, eenyutu jira beekuun barbaachisaadha. Maaliif biyya kana doktorri waan bire amma gabaa ta'e yaalli biyya kanatti duraanii akkanatti gadi bahaniitiin haasa'uun hin barbaachisu namni akkanatti miti ka dalagaatiin hin ture amma gabaa ta'e. Gabaa kan godhu maaliif biroo dallaalota jennu kan biyyarraa namni hospitaalaa fi doktorii baluun hin beekin doktor xahaa hin beekin doktor xahaa wajjin hojjedhaa doktor xahaa bira si geessaa jedhee nama achii fuudhee as fidee suphee gaafa natti bahu waan nama akkasiitu qunnamee hin beeku argeetu hin beeku waan akkasiitu jira biyya kana. Kanaaf doktora seleekti godhuun barbaachisa. Hospitaala seleekti godhuun barbaachisa. Nama sanillee beekuun barbaachisa. Dhibee as dhufaniitiin himatuu afaan keessaniin himatuu hin dandeenyetu jira. Garuu namni afaan keessanii mallattoo isin himattan saniin hanga tokko approachii keessan san peeshantitti doktoratti dhiheessitiniin isin gargaaruu danda'u jiraatu qaba. Kanaaf namni biyya kan isin fidu namni asitti isin wajjin deemtan doktora ta'uu qaba yookaan immoo ogeessa fayyaa ta'uu qaba yookaan immoo nama waa'ee fayyaa ta'uu beeku ta'uu qaba. Malee nama biroo qofa isa qofa amananiitiin lubbuu ofii itti kennu lubbuu ofii miidhuu taati. Kanaaf rakkinni tiraansileetaraa hin jiru, rakkinni doktoraa hin jiru, rakkinni hospitaalaa hin jiru. Nuyi keessattuu nama biyyaa dhufu maal goona beektanii kwaalitii fi gatii yaalaa sirriitti xiyyeeffannoo itti kennina. Akkuma beeknu kan namni biyya keenya. Gatiin kan Ameerikaa irraa namni dhufu, namni Jarmanii dhufu, namni biyya Arabaa irraa dhufu, namni biyya keenya irraa Itoophiyaa irraa dhufu tokkodha moo gatiin isaa adda adda iddoo adda addaa? Ani beezikaalii approochiin kiyya tokko. Ka Ameerikaa dhufullee qabaatee fi asitti harcaasuu hin qabu. Ka biyya keenya illee dhufuus dhabee fi yaala dhabuu hin qabu. Hanga danda'ametti baalaansi gootan yaalli approochiin tokko fakkeenyaaf amma nama taayiroyidii qabu taayiroyidii sarjarii ta'uu qabu asitti odoo dolaara 1,000 yookaan 2,000 yookaan sanii gadiin sarjarii ta'uu malu hospitaala A kilaas dhaqee 10,000 sarjarii ta'uu ni barbaachisu kana teennetti ni gorsina. Asittillee doktoraan beekutu jira kunoo doktor Ismaa'eeltu jira nama kenna doktor Ismaa'eel funyaan bareechifatu barbaaddu. Taayiroyidii sarjarii godhuu barbaaddu, tumarii mormaa olii kamuu godhuu barbaaddu, kookilii'aa nama dhagahuu hin dandeenye, kookilii'aa implaantii godhuu barbaaddu nama waa hunda beekuuf jechuudha. Funyaan faas hin hojjettu jechaadha. Koota riinooplaastii. So odoo inni maallaqa haganaatiin dalaguu danda'u koomishinii birookarootaatiif jecha fuunee hospitaala maqaa dhahuun barbaadu achi yoo finne 5,000, 6,000, 7,000 jiru. Wanni dalagamu tokko ogummaa garaagarummaa hin qabu. So nuyi kana peeshantii sirriitti gorsina. Hospitaalli kun siif akkana gatiin isaallee akkana godhu. Nama tokko tokkotu jira. Biyyarraa dhufee Hiltan Dabil Tirii buluun barbaadu. Biyyarraa dhufee kanneen ani maali Giriin Paarkii buluu barbaadaa isin hin jedha. Biyyarraa dhufee Ameerikaa irraa iyyuu beekti. Tokko tokko immoo Ameerikaa irraa dhufee kanneen ani Dabil Tirii illee na kaayii, Singil Tirii illee ta'ee normal. Hoteela illee qulqullummaa haa qabaatu, seef haa ta'u, iddoo asitti amantu haa ta'u, nyaata gaarii haa qabaatu, naannoo sun sekiyuura haa ta'u, rakkoo hin qabu jedha garee. So indiviijuwaalii yoo approach goonu namni maftuu iyyuu konfidansii godhata. Kanaafuu biyyarra illee dhufeef Ameerikaa irra illee dhufeef approachiin kenna beezikaalii tokko
kun yaalli isaa akkana, yaala akkanaa ni argattaa, konfartiin isaa akkana, kilaasiin isaa akkana, akkana hospitaala kanatti yaalamuu hin dandeenye, gatiin isaa akkana. Ittiin namni biyyaa hedduun fayyaallee dhabuun barbaadu, baasillee baasuu hin barbaadu, dhuga akkas ta'uu qaballee qabaatanii miti fayyaan maalii fi waan biraa yaalamuuf dhuftanii yoo yaalli keessan kan biraatu argamu ni mala. Gadi baanii akkamitti hafan? Fakkeenya nama tokko sarjarii tayaa jennu, sarjarii tayee kompilikeeti yoo ta'e maallaqa sarjarii san qofaa miti, dabalataanis waan biraa nama barbaachisuutu mala. Kanaafuu approaching kenna hanga danda'ame tokko. Nama immoo extra ordinary sarviisii barbaaduuf biyyattiin rakkoon hin jiru. Hospitaala John Hopkinsitu jira biyya kana. Maallaqa barbaadan gadi baasaniitiin waan fedhan argatuu barbaadan. Garuu yeroo tokko tokko immoo maaltu jira beektanii? Dirqamneetiin hospitaala gurguddaa yeroo dhaqnutu. Mee doktor gaa namni isin bira dhufu amma namni biyya keenyaa dhufu keessattuu nama biyya keenyaa irratti na xiyyeeffannu birri yookiin immoo maallaqa eessatti jijjiirrata maal qabatee dhufu qaba? Horii kan Turkii fidatee dhufa moo doolaarratti jijjiirratee dhufa moo qarshii mataa isaanii fidatanii kan Itoophiyaa fidanii dhufanii achitti jijjiirama moo akkamiin fayyadamni isaa kun? Yeroo hedduu namni yaalaaf biyya kana dhufu biyyarraa fidateellee dhufuu hin danda'a. Akkamitti yoo jenne nuyi asii dookumentiin nu asii erginuuf kan meedikaal nu biratti yaalamuu hidha jennee beellama doktorirraa qabnee fi akkasumas ammoo invitation letterii nu asii erginu kanaan baankii yoo dhaqe yeroo hedduu inuma kennuufi. Sistama biyya keenyaa inuma beekanii kaanii 10 kennu, kaanii 2 kennu. Garuu waraqaan asirraa yoo argameetiin hin jedhe yeroo hedduu ni gargaaru. Kasan hin dandeenye ammoo yeroo hedduu akkamitti akka fidanillee exactly hin beenu namni hedduun dolaara qabatee hin dhufa. Ani achi bilaakiin fidaa, or asitti nama jijjiiruutu jira hin beenu garuu harka caalu hanga yoonaa yoo arginu nuyi doktor dolaara fidatanii hin dhufa. Qarshii Itoophiyaa fidanii dhufan yookiin qarshii biraa fidanii dhufan jijjiiruu fi dandeessu akkasii kanaa qabduun gargaartu namoota? Qarshii Itoophiyaa achii nu bahuun qabataniitti nu bahuun hin jiru. Qabatanii bahuun warru namatti hin dhiisu. Sanirra garuu karaan isaan ittiin maallaqa kana jijjiiratuu danda'an maal ta'e kana kampaniin tokko tokko hin jira. Amma warri seera qabeessa ta'anii hospitaalonni jechuun Itoophiyaa irratti akkaawuntii banatan jiru. Hospitaalonni sunniin yoo achitti birriin galchaniif garuu sharafni isaa baay'ee jalaa gadi buusan. Kabalee jalaa gadi buusanii birriin achitti galchanii asitti doolaara yoo hospitaala daayireekti birrii galchuun ni danda'ama. Doolaara galchuu fakkeenyaaf amma yaalli hospitaalaan 10,000 jennee yoo baasne asii jechuudha. Baankii daldalaa yoo deemaniitiin hospitaala kana irratti akkaawuntii kana yoo doolaaraan naa galchaa jedhaniini warri baankii maallaqa sharafa reetii gadi buusanii daayireekti achitti ni galchuuf hospitaala sanatti ni galchuuf. Garuu kan namni kaalkuleeshinii kana dalaga yeroo hedduu karaa sanii hin deemu maalii fi doolaara badhetti. Hagasiin bitaa garanatti immoo baankitti hagana namni hedduu karaa sana hin filatu. Akkuma goda godhe gara godhallee hin fidu hin fidu. Doolaaruma qabatanii hin dhufan. Isaan hin baasu akkasitti maallaqa difference guddaa qaba. Egaa doktar sa'aatiin keenya hedduu deemee rakkoo ilkaanii wajjiniin kan wal qabatee sagantaatti aanuu akkuma kanas immoo rakkoowwan biyya gara imala gara Turkiitti biyya keenya irraa taasifamaa jiru irratti illee rakkoon garaagaraa jiraachuu odeeffannee jirraa isa wajjiniin wal qabatee odeeffannoo garaagaraa hawaasa keenyaaf ta'uu hubannoo kennuudhaaf sagantaatti aanutti qabannee dhiyaanna. Mee akka waliigalaatti garuu hammaa fi wanti na hafe jira jettuu jiraate carraansii kennaa rifeensa dhaabbii irratti wantoota ta'anii fi hawaasa keenya addunyaa garaagaraa irraa isin biratti tajaajilamuu dhufuu fi kun barbaachisa dhuma irratti kan jettan yoo jiraate carraan isin kennaa kanatti fayyadamaati hawaasa keenya dhuudhaatti sagantaa keenya ni fuudhama. Galatooma. Akka waliigalaatitti dhugumatti hubannoo qabaatu qabdan warri hawaasa keenya yeroo hedduu namni hedduu nutti fayyadamaatiin hin ture bal'aadha. Nama akkana afaan keenan haasaatee afaan keenna waan barbaadan rakkoo fedhan itti himataniitiin nama gargaaru argatuun guddaa ni'imaa guddaa. Nu gaafa biyya kana dhufnu ani biyyatti haayiskuulii ofitti asitti meedikaal iskuulii baratu dhufe namni tokkochi hin jiru. Gurraachi iyyuu anuma qofa naannoo sanitti. Anaa yoo arganiitiin jedhan akka taarikaa asitti ilaalan. Anuu iyyuu immoo tiyyaafuu adda jiraa. Nama rakkoo itti himatu barbaadaa hin jiru. Akkasin rakkataa baane. Amma garuu nama afaan keessan dubbatu jira. Nama ogummaa biyya kanaa qabutu jira.
akkasumas nama seera biyya kanaa odoonni tokko ka uumeetiin hin jedhu seera isaaniitiin barannee nuyi seera biyya kanaa ka fayyaallee tahe ka biyyattiillee tahe jechuu rabbi waa namatti hin fidiin osoo wanni fideeyyuu ka namatti dhufu tahe nama nu haasa'uu qabna nama irraan rakkina keenna furannu qabna. So kuni ni'imaa guddaadha. Tokkoffaa faayidaa nama keenna bu'aa nama keenna vaaliyuu nama keenna beekuu qabna. Tokkoffaan kan lammaffaa namoonni yoo rifeensa dhaabanna jedhan ibalu 1,000 jedhee ibalu 1,500 jedhee rifeensi hin baay'ataa hin xiqqaataa jedhanii yaaduu hin qaban. Sarviisiin beezikaalii tokkoma. Beezikaalii tokkoma. Wanti yaadamuu qabu sarviisii san dhugumaan ni argadha. Fayyaa kiyya osoo biyya kanatti hin rakkatin baasii hin taane odoo hin baasin ni argadha. Ani VIP'dhaan 2,500 godhe 1,500 godhe tokkoma. Kanaaf ilaalcha akkasii akka hin uumamne ani rifeensa dhaabuu irratti keessattuu karaa kennan namni dhufeetiin hin jedhe VIP illee isinii dhaabne kaan illee isinii dhaabne dhaabinsa irratti garaagarummaa hin jiru. Garaagarummaa akka fidu maali beektanii? Baay'ina rifeensa keessaniiti. Isin rifeensa asii baay'ee hin qabnu taanaan rifeensi asitti isinii dhaabatu muraasa ta'a. Ni haphata. Isin rifeensa baay'ee qabaattan taanaan akka barbaadanitti dhaaban, haga barbaanne dhaabna. Malee ibaluu fi xiqqaatee dhaabate, ibaluu fi guddatee tiniin dhaabate, waan maallaqa guddaa kafalee fi maallaqa xiqqaa kafalee fi sun sammuu namaa keessaa qulqullaa'uu qaba. Iddummaan itti dhaabatu sun iddoo akka nuyi itti waliin hojjennu kanneen bebbeekamaa ta'e taanaan rakkinni hin jiru. Ka sadaffaa ammoo yeroo tokko tokkotu jira. Duraan 2,500 maaliif maallaqa gadi buustanii sila rakkina qabdanii kan jedhee dhiyeessu jira tokko tokko. Yoo haala kanaan itti ibsinu dhugaa ittiin fakkaatu. Dhugaan jirtu garuu akkam isiniin jedhe kana. Sadaffaa ammoo osoo hin dhufin dura nuqunnama. Osoo hin dhufin dura WhatsApp irrattis ta'ee email irratti yeroo hedduu WhatsApp fayyadama. Suuraa rifeensa keessanii kaastanii yeroo gufattatanii tolu. Naa ergaatanii erga naa ergitanii booda konfirmeeshinii narraa fudha. Konfirmeeshinii erga fudhattanii booda ani waa hunda arreenji isinii godha. Eerpoort irraa isin fuunaa. Mana yaalaa isin geessinaa erga xumurtanii jettanii boodallee sarviisii biraa yoo barbaaddan waa bituu barbaaddanuu waan biraa hojjetuu barbaaddanuu nama isin gargaaruu ni jira nama isinii goona rakkinni takka hin jiru rakkina afaan hin jiru rakkinni humna namaallee hin jiru wanti nu barbaan iftoomu. Iftoomumaan nullee kaa yeroon baay'ee dhiphoodhaa waa hedduu wal bira dalagaatiin hin jirra dursaatiin nu himaa malee waan takka rakkinni hin jiru. Kana fakkaata. Galatooma. Guddaa galatooma doktar hubannoo nuu kennitanii fi hubannoo bal'aa gorsa bal'aa nuu kennitanii hawaasa keenyaa fi maqaa OMN fi daawwattoota keenyaan guddaan isin galateeffadha. Sagantaa biraatti wal agarra. Agarsiitti nagaan isinitti dhaabbadha. Fayyaa nu ta'a horaa bulaa fayyaa nu ta'a isiniin jedha irra deddeebi'uudha. Hedduu galatooma hedduu galatooma. OMN dhugamatti wanni galatoomfannuuf hedduu isaan keessaa inni guddaan sagalee dhukkubsataallee taatanii jirtu. Sagalee warra bareechifatu barbaaduullee taataniiti ni jirtu. Kanaafuu galanni keenya galanni kiyya guddaadha. Keessattuu qophii fayyaa irratti baay'ee wani dalagamu hedduutu jira. Bareeduma qofaa miti wani dalagamu hedduutu jira. Ogeeyyuuti keenya kan addunyaa irra bakka adda addaa jiran yoo akkana walitti fidanii hawaasa keenya bu'aa beekumsa fayyaa bu'uuraa kan hin qabne hedduutu jira. Osoo yaalli jiru waan hin taane gara hin taane kan deemaa jirutu jira. Osoo duydi dhukkubu qoricha biraa kan barbaadattu jira. Osoo rifeensi akka hin biqille beekan sipireeyi meeqaa, looshina meeqaa, qoricha meeqaa, waa meeqaa fayyadamaniif rifeensa jirtu yoo ta'u ofirraa balleessantu jira. Kanaaf barumsa gahaa argatuuf jecha ogeeyyotiin keenya biyyoota adda addaa addunyaa kanarra akka jirantu jira. Isaanillee waliin nuuf fidanii qophii fayyaa yoo bal'iftaniiti nu qopheessitani tajaajila guddaa. Garee IOPA wajjiniin walii galuudhaan yeroo ammaa kanatti sagantaan nuyi qopheessaa jirru yeroodhaa yerootti jira. Torban lamatti guyyaa tokko qabannee dhibeewwan garaa garaa irratti hubannoo kennaa jirra. Kan akka addunyaa irra jiranitti jechaadha garee IOPA'tti jedhamaniitudha kan waamamanii hawaasuma keenyaan doktoroota Oromootti, narsoota Oromoo achi keessatti walitti qabamanii kan jirantu jiru. Sagantaan kun yeroo hundumaa kan dhiyaatudha. OMN'iin dhiyaata yeroo maraa.
So kana dai sini ni sa cuma kesa ti wal ti makni tu ka dunya gara gara ratu je chufde ma jara gara biya le ma o imen ne gi biya chufa meti ma le biya ral le kat darba ture dokta so wal ti sim finne ga masana ni sakka sim kunnam tan gone wajini hale kana na kade ma mo da kana nun ta sim dokta wan ta kasi tu jara nover bai gala toma bela toma iro gra wal ti de bina ul fada ora bula hal kan gari sini je gudda gala toma sim le ul fada Ika tabajamtoota daawwattoota keenyaa sagantaa keenyaa har'aatiin Dr. Ahana Gojiniin biyya Turkiitti ogummaa rifeensa mataa dhaabsisuu fi kanneen biroo irratti tajaajila hawaasa keenyaa wajjiniin kennaa jiranii wajjiniin taasisaa turre. Egaa kan angoolamne jirra. Egaa OMN sagantaansaa kanneen birootti fufuu nuun gaman waan nagaa isinitti dhaabbanna. Isin keessummeessuutiin egaa kanas wajjiniin ture. Ani Haasiyaa Mohaammadii gara ogeessa teekniikaatiin immoo Mahadiijuun Hedduutiin wajjiniin ture. Fayyaaf nagaan dhabiina. Sagantaan kun kan fayyaati. OMN ijaaf gurra uummataati. Warra bulaa.